Harka fune daawwattoota keenya nagaan waaqayyo bakkuma jirtan maatti isinii haa ta'u abitoo kabbadaa fageenya tahammaatu nuun jedhe. Egaan biyya isaaniirraa fagaatanii kan jiranii ijoollee Oromoon walitti qabee mariisisuudhaafanii toorarra jira namoota fuulaan beektu namoota namma miidiyaarraa qabadhe kanaa tokko aktivist Masfin hin beektu. Lammaffaa artist Soolaan Abdii namni wallaalee hin jiru. Lammaffaa obbo Biyyansaa kanaan dura miidiyaa irratti guyyaa tokko seenee dubbateera. Kan biraan shanaffaan egaa na dabalatee obbo Koorsoodha. Isaanii wajjiniin marii wayii goona. Marii kana kan ittiin jalqabnu hangafarraa jalqabnu. Obbo Masfin. Fiitu guddaan tokko ani sii qabu ani yaadattaa laata yeroo tokko waan are you first Oromo or Ethiopian naani aktivistiin tokko I'm Oromo first jedhee achii booda dubbiin xaaxa'e seenaa sana siin keessumatti siin beektu yeroo sana nuti biyya keessa jirra. Ati har'aa yeroo baay'ee yeroo ati viidiyoo waraabdu Itoophiyaa waan jedhu faarsita. Itoophiyaan kun siif maali? Oromoon kun immoo siif maali? Moo Oromoo Itoophiyaadha moo? Itoophiyaatu Oromoodha moo? Ayidooloojii sana waanuma yeroo baay'ee waan qaama adda addaa ta'aniyyuu nuti Itoophiyaadhuma tokko biyya namni walqixxummaa jiraatu maaloo maaloo jirta. Mee sanarraa jalqabnu kanaan jalqabnu gaaffii kanaan obbo Fayyisaa. Galatoomi beekan duraan dursee. Warra yaada adda addaa qaban bakka tokkotti fiddee yaadaan akka wal mormii bittaan godhuun kuni itti fufuus baratamuu qaba. Gizee baay'ee kan baratame namni aktivistiin tokko yaaduma isaa gadhiiseeti nama isaa mormuun barbaadu karra cufataa garuu yaada adda addaa namoota qaban naamu isaan waliin mari'achuu barachuun baay'ee kan jabeessamu jechaadha. Yaada ati na gaafattee fi Oromoo faristii fi Itoophiyaa faristii jechi jedhu jechi karaan ani itti hubadhee fi karaa namoonni biraa itti hubatanitu garaagartummaadha. Itoophiyaan biyya Oromoon uummata gaafittiyyuu kan sirriin taane Keeniyaa faristii Eertiraa faristi Itoophiyaa faristi odoo jette Itoophiyaa faristi hin jedha biyya koo. Ameerikaa faristi Itoophiyaa faristi jettee odoo na gaafatte Itoophiyaa faristi hin jedha biyya koo. Uummataa fi biyya waliin madaalunuu gaaffichuu dogongora anaaf jechaa. Oromoon uummata Itoophiyaan biyya. Ani naman afaan Oromoo haasa'u tokko, aadaa Oromoo naman qabu tokko, naman Fayyisaa jedhamu, Fayyisaa Roobirraa naman dhalattee Shawaa keessatti nama guddate, biyya Itoophiyaa keessatti akka biyyaatitti immoo biyya kooti jedhee waraqaa eenyummaa qabaatee naman jiraatu. Kanaaf gaafichi dogongora waan ta'eef gizee hunda Oromoo faristi Itoophiyaa faristoo naan jedhan ani Itoophiyaa faristiin jedha. Maalif Oromiyaa biyyi jedhamtu waan inni hin beekneef waan inni hin argineef kana. Amma yeroo kana jedhani waan biyya irra darbeera beektaa yeroo waan falmii akkasii ka'u waan Oromoo yeroo jedhamu waan Oromummaa jechuudha. Waan Oromoon ittiin beekamu immoo afaansaa gargaaramu kan isaarratti ofiin obbulchuu darbee immoo waan qabu dinagdee qabu irratti ajajaa ta'uu waan kana waan gaafi. Politikaa qabaa, gaaffii aadaa, gaaffii seenaa qabaa, gaaffii dinagdee qabaa. Sana jechuudha malee maqattii sana natti hin fakkaanne Itoophiyaa jettu sun Itoophiyaan sun kan ijaaramte waggaa 150 ol sirna keessatti ijaaramte akka sirna natti fakkeessuuti natti fakkaata. Obbo Masfin itti deebina
Obbo Korso, yeroo darbeedhaa si wajjin gaaffii godheetanii ati akka ofii keetii jaarmiyaa badhaadhina jedhu yeroo ammaa kana biyya keessa jiru akka deeggartu erga dubbattee booda ani abaa'oodhaa jette. Ani abaa'oodha sirriirumti koo ani abaa'oodha ammas abaa'oodhumaa jettee immoo keessumattuu kun alaabaa ammas hin fiddee dudduuba kana keessee qabda. Paartiin badhaadhinaa alaabaan isaa kana natti hin fakkaatu. Ati abaa'oodha moo ati badhaadhinaa Korso? Okay, baay'ee galatoomii. Waamaran duratti carraa kana nuu kennuu kan ka'e especially. Yaada keetiin ka waliin fakkaanne yaada keetiin irraa adda waan ta'ee nu deeggaru kootaa miidiyaa kiyya irratti haasaa jechuun kan kee kun waan gaarii tokko miidiyaaleen kuuwwan illee waan kana nu baratanii waan kanatti fufanii gaarii jedhee yaada. Ani abaa'oodha. Abaa'oo keessatti abaa'oo badhaadhinaati jedha. Abaa'oo badhaadhinaati wanti jedhee fi Oromiyaa ka bulchaaru har'a nama Oromoo tokko ka Itoophiyaa bulchaaru. Oromoo abaa'oon yaadni isaa immoo biyya ofii bulfachuu kana eega godhaa jiraate abaa'oon biraa eessa jira? Abaa'oon waggaa 50 bosanatti galee lolaa ture gara biraa waan jirre Oromiyaa iyyuu darbee Itoophiyaa bulchaa waan jiruufi kanaafi badhaadhinni abaa'oodha. Abaa'oon illee badhaadhinnaa kan jedheef na'a deebitee gabaabatti. Kanuma kabiraa ammoo waa'ee qara obbo Masfin haasaa turan irratti Itoophiyaa Oromiyaa kan jedhamu sun ammoo Oromiyaan tunuu Itoophiyaa jennaan. Maalifi Itoophiyaa Itoophiyaa goosisee Oromoodha. Maajooritiin isaa Oromoodha. Itoophiyaa jechuun nuyi badhaane uummanni Oromoon. Kan Itoophiyaa keessa jiru Oromoodha miti. Itoophiyaa eenyuuf kennuuf taanaree? Itoophiyaa sanuu kan bulchaa Oromoo Dr. Abiyyi miti badhaadhinaa miti. Isan darbee ganaa Itoophiyaa jedhamtu tana gara duubaa ammoo yoo deebinee ilaalu Itoophiyaa jechuun eenyuusiin? Ruuq misraaq biyyi jedhamu hundumtuu dur Itoophiyaa jedhamaa miti. Maaliif gadi of sissina? Yoo darbinee Afrikaa yoo achi darbuuf addunyaatti achi deemuu qabnaa kanarraan kan ka'e Itoophiyaa jedha. Oromoon Itoophiyaan dhugaatu Oromoodha jedha. Gabaabaatti gaaffii kiyyaa miti obbo Masfin deeggaruuf haasa'e galatoomte. Obbo Masfin baay'ee dubbachuu hin danda'a garuu waan yeroo irratti kuteefiidha dafeen harkaa gabaabseettan deebi'a obbo Masfin baay'ee dubbachuu danda'a eeriyaa kanarratti. Soolaan warri kuni paartii haaraa fidee obbo Korsoon paartii maal jedhu fidee abaa'oodhaadhinaa. Paartiin kun ammoo natti waan galmaa irratti fakkaatu kun immoo sadaffaa dhalatee ati abaa'o badhaadhina moo abaa'oodha moo maal ayidooloojiin kee kan moo waan Oromoo fi waan Oromiyaa fi waan Itoophiyummaa kanaa moo akkamitti sii gala akka artistii tokkootti sii? Jalqaba hedduu galatoomii hundumti keessaniyyuu baay'ee galatoomaan jechuu barbaada. Beekan atisumaa fi rukkeetiif galatoomii. Ani waa'ee abaa'oo badhaadhinaa waan jedhamu kan har'an dhagee dhaga'uu kootti iyyuu hedduu gammadeera. Tokko galatoomii obbo Korsa galatoomaa isinis kan dhageessuudhaafi. Kana malee waa'een Itoophiyaa kun namoonni hundumtuu ilaalcha garaagaraa qabu. Itoophiyaa kanaaf animmoo akka ilaalcha kootiitti Itoophiyaan Oromoo irraa nyaatti ilmaan Oromootu fiigicha fiigaafi. Ilmaan Oromootu xaaliyaanii wal waraanee biyya kana kabachiise. Ilmaan Oromootu Ertiraadhaan wal waraanee daangaa biyya kanaa kabachiise. Itoophiyaan Oromoo keessaa aannan dhugdii, bishaan dhugdii, damma nyaatti, lafarra qotattee waan hundumaa nyaatti. Kanaaf biyyumti Itoophiyaa jedhamu kun iyyuu yoo wajjin jiraannate Oromiyaa biyya jedhumutti waamamuu qaba. Itoophiyaatu Oromiyaa keessa jira malee Oromiyaan Itoophiyaa keessa hin jirtu jedhee tayyaada animmoo. Tole. Eenyu namni fuula keenan agarsiifne kun? Biyyansa. Si argaa hin jirru yoo nu dhagaa dhagaa hin jira. Si dhagaa hin jira. Yaada qabda moo? Yaada hin qaba. Tole.
mal sete ifa ma duran dursa wanton nakasi namota bakakad addajira walitifdani ya dakasi wal falmisi suf galata gudda qabda oromo bra an brasi galata ya itti anse kan obbo korso jede abao bada dinaje amma asitti wani inille ummani oromo le beku qabu abao bada dina kan jedamu amma sa bilsiginna dan kana abao godani ittin ummata dogo gorsu barbadani am jech abao jedamtu sana ummani oromo baina wanjallatu onne ummata oromo kesa wanjirtu abao bada dina ittin jedan tale kanafi yu do ittin ummata dogo gorsi sufet toko kan lama fanimmo oto sila abao bada dina ta e ummani oromo fakenya famma ana kajar ragga safa hidamton oromo heddum minanji obo biyan sat inno sikabu bulen barbane duguma itifu vidubbi ke garo komti tu menni nidubbatu suni marso data fula sarganjiru nanje dani yo bakka hoji injira kanafi da tole kanafi yu asirat umman oromo addaba facchu qaba kan obo korsonje badadi da na akuma badanna to kan akuma biltigna tiyada sa ibsachu qaba male wal fakke se laman sa wal tifidun ummatalle dogogorsuda of le dogogorsu lam famo abao badadina tango rajraj abao badadina kan jedam ango rahinjur even umman oromo kan amma oromo bulcha jira kan jedam kunille soba fakenya yo kan kan obo damakani waraka wai ba warres to kolleni jir ministeron ni biye kesa jiran wanton ni hundiyu kan qam bratin qabamani damale kan oromo ni le kesa jiru kanaf motumma kanalle motumma oromo motumma abao badadina jechu hindande enyu kuni debbin kuni obo qorsofi lamfani mo obo masfini fi senam ummata etiopia yu himbeng himbar oromo malakature gahen ummata oromo etiopia kesatti mal qab kajedu yu addan bafan kanaf yu dubatti debi oromo malida umman oromo malida umman etiopia malida kan jedamu dubatti debi sena sana qorachu dirqa masata achu egasi oromo malida etiopia malida jede to dufe gari ta achu tole yero erano jala fratte obo masfinitan debisa obo masfinakan tikosi ubachu barbadetti tari atiyare ke mor ibsu indan de ta wantich atijet sirne sana kesatte amma kan umman jecha jiru num bakka himbu oda wan etiopia kuni sirnum tisa kan nit ijara ma dufe amma enya kana bekamti hargatu male wanti baayen sa yadatte wote amantin le afan le wantonni kunundumto wantoto oromo inchale kanafi momma fakenya afraga kan tawu biyani fata majru kana kesatin namno amanti barbade bilisan kesa wan barbade tuake fate injirata garu kanisan ratti du ani constitution isani gafa sera fera biya amerika tibute garu gafa sibadu kanarra kana fe namni agat namni kul bukatti kulasa wa barbade ti akka kana demokrasi ugan akkas godani wor biya kana wor yani fati amma kesa rof jiran kesatama biyisun Ethiopia kun amantidumalle walqita hinkabanye fakkenya fi ajennu kristiana famatoko gari da amate is gari da garu gafa garamma warwa qefanna hordofan sakako fakake kristiano ta fu manju illallam number simna kabarbaneta garu warwa qefata yani waqayon sagannedan oromon isani famma amati bekam tilachu leke didani yerosan gafi kasi gafatan hidati ariwutu jira baratota wala lo addada dubus university turiani hidutu jira bana kasakasi tu jira kana ethiopia tin sun kenya miti kanje e aketi bakata romon kana fudachu dida da kabate sana jennetu gafi brat kun cena ya galatomi bekanne amma jallana sa anenra ani wanninu bachajiru tole marqafi fal'anni tokko nanje erga fal'ana marqanya tani
markanis markuma fallanis fallanuma jarri lamanu walindemu jeccha jedun rawu bachajira ani kananu baddu biya akabiyatitti ummata akka ummatatitti aba akka dabatittin ubat amni abao oromo moti umman oromo ethiopia moti ethiopian lab kan danga biyota biratin kartan itimallatae sera ulaga adunyatin sararan danga kan kab lafa umama binessa namni irrajirat biyya jedameyam ummata hojennummo ummanni afana dadda amanti dadda ada dadda qaban biyya sakke sajiratu echa daba hojennummo warra ilalcha tokkon walitae siyasa ofi ani sabakana ani biyya kana rakkon oromo rakkon ethiopia sabab salnomnoni ethiopia ke sajiran sera kanan siyasa kanan rakko dinagde nakko awasa nak rakko siyasa hala kanan qabsayetinin isim bilisom se isini hojje da warraje dutu samuda warra wali galetu wali mallatte se seratu mate wali dalagaita kanaf gizebaye warrota daba abaode garani umman oromo hunduyu abaoda jo kanaf alaba abao kanundu qaba obulesi kiya alaba abao furateti daba siyasa bilsigna tingalaje ani abaun siyasni abao anafintaw tole alaba sani sinqaba tole misessa abao tismo warri misessa abao tangaru ummata oromo kisaba hal Nisan tingkap san oromo dah bu abu se ummat tu filat. Bel segenan oromo dah bu abu se oromo tu filat. Amni berat sojirat. Kanam namni oromo teh hundo yu alaba abau kabate demu kaba. Ummani oromo kanjaramu. Mak anisa oromo moti abau jecu kaba majedeme. Mak an oromo jadi sun dijiramu kaba. Ho ummani oromo hundo abau kan tau teh. Seran ala abat abicha odon de garim misesa daba odon tain alaba daba tokko furatte alaba daba tokko kesa galunu markafi fal'anni tokko ilalcha jedu warraqabanitu akkasitti yaadu kanaf walitti maku kanatu oromon garatti deemu alas alata alafa baus walitti makani oromo farist ethiopia farist jechi jedu sunuyu alqabu majecha gati dogongora ti jenne mormud isneti oromo forest jechu ratti lolu daku kenya tu amas karande nirandu dem sajira kana jedetinna mana rakunki galatom yade keti feddu galatom ati amam be kutti ga parti badat inati deggarata dabbaleta te mudamad abdulle obokorsoni sakuma kana garu gafana malalu yanni kesani achumattu wante wal ite korso akam bekotte alaba kana jalatti inni obolesu masalle abeya alaba kana jalatti kan kufan goto tabaye tujuru harda korson parti badad inat hadeg garu sanit sike mal hajed umale abaw mar makoti nana chikesa jira oma wanti jira menjuru oromuma ani oromoda oromon mo abaw uma atau garu amaf jarmia foye qaba anan bakabu ajedu filannon qabu kana ichu saati kanini alaba kana ufjala qabe ciruma yumaqa abaw badadinati ani kanjuru wa yada kazi kana fide yada concepting kunara so sitan devi amasi sitan devi at devi se attam jetta ati bokorso ugattu bad adinno alaba kam mata sati qaba jechune alabichi kano video sa durani yote jira nati fakkata alaba antok so isamali fi manake kesa kawotte jarmia de gertu sana garar magutu dan itamante ma wannen jenne kuno jarmian kuno alaba kuno kuma masfinu jere abba qaba me kanarati yada nuke
Ya, baik galat tobi. Ela asbrat wanti to kunti hubacho kamnu. Ethiopia Oromo kajetu kana dura adda bafacho nu rajara. Ani aki anjede Ethiopia sunu Oromo da jaran. Sabni kuwani sama baik edikom minority tu Ethiopia kajetu san fudate de majara. Umman garri gudan ummat Oromo ti kanafi Ethiopia suni yo haas of yo jenne ke Ethiopia JCCU farado Oromo lolet moyatet Oromoni bar gobene dache rajal kabe gotoni chichiman bar Haile Selassie ti ane bar mengistu tderbe haga bar wayane titti worri Ethiopia san akke Ethiopia titti abi Oromo wante efi kanafi nu Oromo Ethiopia ti jereti amana jecho ketianu kekara obolesiki ya malifi kajedevi wae bo namawi makasian makana makasun faidu wan inni katabe jede referensi nama sanu fracho disa dugugoro gudda ke sejiracho ni isamu disa gurban nama video disa mudane jecho kabi osdo susan watinni hasae dugugoro mali nama referensi inni fudate sunu nama dugugoro nama fedi wei tv biyetti gale fedi sun gutu fid abnani tolu fid abnani asgar gale ummata nama maqabal lesu nama akasi reference fudacho ni satu nama dogogora tau nama rakon amma bi ala kana kesa yero gudda malakete beta ummani amma badadina jibban badadina arrafsad doctor abi abashada diqala da wori jada haso kudir ummata tabi akete beta tole obutaye fa wori arrafsad wori dikesan ummatu oromo kanin gar bakke lama qodani wori arrafsad kudini garini bara doctor abi angora baysan fi gani dakani la fogurachuf media argachu mallak argachu fi gani galani tau fi dabnani asgara galani ummata janjesan ummani ke nku fayales walmati ufani ti makan oy wonnoni tiglu tagalbtwal takalbswal mali jedani ni kanumatu ga jedani afu facebook ki kararat yo makamit malif gaf dura maf galtan amma malif wakattan abaun gaf dura warano fi maf galche mali furandi suru romia police ti timakame mangudoni kabso romoti fogasha taba kosha ertrake setti kasra hujaturan hujisi saturan jollete nafitaturan malif galad galali hotel malta maftaharan gafitu kullin gafatan akko kuno bisham boy garuma dabsan deban namni tokochi yo achi gade bay wa jede fanu maysa dan abelun ajesuftan ebelun akana goduftan ebelun due kanaf me ayan ummata yero gudda ba'ina ajaibs manni ke nakuni bara mara waqeku wajeku boyu faranjinu nuhifat kuno wonno ratti kan DC karatti gadi ba takku worra abasha amma worri abasha tun tasgabofte kennatu amma ummata ke nedu manni ke nakkanete bara waya abasha ni amarri nuhifat urtelle salamu selfi bal bara waya ni nuhifat urtelle salamu selfi bal amma le bara Oromo biya bulcharulle boya tu majira kun malini badadinna dabu badadinna yachu malini kajadu nufida badadinni kun kajal ka samura jal ka samu ka ke gafa hi yome je samu ka ke gafa dabe je de mallakalle ka batu yanni ka ke le hibba etu amma mandi kunne dura badadinna kara versus de samu sari jijiru ka dabale wambra wan siyasa yutte da fe hingalu fi aka kas jada itu sedaya sinukar. Jero era wan najalah frat Tiffany. Atau nuker sebut ya kamala aku nores sila gadis jisu berbanda. Akan boleh. Bafat wan si ker sebut ya kati bafat tu miti rekan suam mati. So karena aku si jalan dah miti media kan kekan kesila kan boleh buat isu budisu kawan. Karena di sini malah kan media tarik tiba fasanir. Kuno gudisajirra oma media bayar kasar so edu galatomi bayar so amma kanati jetteratti yero makana lembo nyairo romo buljuette artist solan abdi sitannufa bar yero kun yero it oromon umairuda yero ti guya harda ganam ijolle iralama ijolle baratto takqali motumma lolto motumma wallaggalit akesa gadibase walfana ajese matitti kenneda kun kan ragana arka jiru so bara amma kana dutonu ran aban ne oromon kan ni jecha jiru bar umayra e lagubata jira namatu umajira ta ayye jette amma tisila
Hajjachuun bar nama kunoo iddoon akkasii shaneen wallaggi nama foonii ijoollee isaa nama nyaachisuu nama mana keessatti nama gubu jedhee maqaa balleessaa ol ragaan jiru garuu yoo kana yoo fudhattee ilaalte ragaan jiru ragaan guddaan jiru maal abbaan tokko abbaan amantii tokko lakki nuti hin argine biyya nisiyyuun tuqanii ani waboo sana jedhanis na arganiiru. Oromoodhaaf beteknetii nuyi ijaaraa jirtu mana barumsaa nuyi ijaaraa jirtu sini malee jedhanii silaa maali ani ji'a tokko guutu biyya baay'ee keessa naanna'e akka dambidoolloo fi akka gimbiif akka maali akka wallaggaa yoo argeen beeku nama nagaa jedhan namoota akkasii wallaggi waan barbaade wallagga keessa gaa amantiin pirootestaantii jira guddaadha man beekutti jechaadha islaamni jira hunduu jira amantiin hunduu jira. Garuu abbaa kanaa iddoo kennanii fi wajjin mana isaan ijaarsuu barbaadan gadi ba'anii ijoolleen qofforanii isaanis immoo waan hojjechuu dhaqan saba sanaaf hojjechuu gumaacha nan deebi'allee dhanii akka mana isaanii akka qe'ee isaaniitti jaallatanii waan hojjechaa jiru. Iddoo akkasiiti gaa iddoo har'a taayyeen namni nama nyaataa iddoon itti jiru uummata akkasiiti akkamittiin warri taayyeetti ka'anii fi warri abiyyitti ka'anii isaan warra akkasiiti jedhamee dubbatamuu inuma danda'a maragaa harka of harkaa qabnuun. Mee artist soolan situ hin beeku dhugaadha laannoo ati itti dhalatte hin beeku baay'ee keessan hin gaafanne garuu koorsaa hojii wal barreerraa mucaa sikkoo mandooti gara arsii shaashamannee haa ta'u hin beeku. Xiqquma yoon irraa beeku nattis hin himanne masfin garuu giddu galanatti fakkaata. Ati gara warra dubbiin kun itti baay'atu ta'uu dandeessa loqo dhaqee irraa malee sin gaafanne. So mee waa'ee Oromoo hin hubattaa akka artistii tokkoottis aartiidhaan ibsaa turteettaa nan beekaa. Dhuguma amma waan koorsoo fi aktiivist masfin jedhan kuni dhuguma waan Oromoo bakka bu'uu fi Oromoon uffee mootiin argadhee iddootti jedhuudha geenye irraa. Gaariidha. Jalqabaa waa'ee gara Masfiinittan deebi'aa. Masfiin Itoophiyaa waan jedhamuu fi Oromiyaa waan jedhamu jechuun maankaadhaa fi yookaan fallaanaa fi marqaa jechuudha. Fallaanas ittiin afaan kaatteetu fallaanas marquma duukaa liqimsitaa kanaaf jedheetu ibsuu yaade. Ani gaaffii tokkoon qaba Masfiiniif. Masfiin giddu galeessaa natti fakkaata. Loqqooda isaarraa nama naannoo Adaamaa yookaan naannoo Majoollee Tuulamaa keessa natti fakkaata. 1813 Saalee Sillaasee akka inni uummata Oromoo kumaatamaan ijoollee Tuulamaa Finfinnee irraati buqqise Masfiin beeka ture gaafa sana Oromoo ture moo lafa sanarra Itoophiyaatu ture? Gaafa sana uummata Oromoo ture moo uummata Tigree uummata Amaaraa ture Finfinnee irraati warri buqqa'an? Ijoolleen Abeebeetu fa'aa warri Finfinnee irra turan sun arra eessa dhaqaniitu Finfinnee irra Boolee keessa, Yaassaa keessa, Markaatoo keessa warri amma jiraachaa jiran kun? Ijoolleen warra abbaa biyyaa sun eessa dhaqan? Masfiiniif gaaffiin koo kun inni itti aanu maali? Bara Minilik dhufee uummata Oromoo warra afan kana Teedroos waraanaa ture walloo irraa kaasee hojii Teedroos kana Minilikitu galmaan ga'e. Kan Minilik karaa tambise immoo Haayile Sillaaseen galmaan ga'e dargiin ammas ammasittuma jira jechaadha. Dalagaan deemaadhuma jira. Minilik ijoollee warri afan ijoolleen Tuulamaa ilmaan Abbichuu, ilmaan Galaan, ilmaan warri afan kun buqqa'aniitu warri du'an du'anii dhumanii manni isaanii gubatee warri afan immoo loon isaanii uffatanii irra boorana jiraatu. Loon uffatanii ji'a tokko miillaan deemanii, ji'a lama miillaan deemanii boorana daangaa Sololoo, daangaa Keeniyaa jiraatu warra. Warri kaan asii gadi baqatanii Harargee keessa jiraatu, warri kaan Baalee keessa jiraatu, warri kaan Arsii keessa jiraatu ijoolleen Tuulamaa kun. So eenyu baqatanii deeman reega gaafa sana Itoophiyaa ta'e Itoophiyaan kun ijoollee kana mana isaanii irraati ariite immoo walii isaanii ol ari'an isa dhufe sanatu Oromoo ta'e mana baqate diina ta'etu lafa isaa irraa ari'ame moo Itoophiyaa kanaa fi Oromoo kana tokkuma godhee nuyi barbaade lakki Itoophiyaa wanti jedhamtu kun Oromootti qubayyuutti hin buusne maankaadhaaf fallaana akkamittiin naan jechuu barbaada tokko kana. Lammata Abaa'oo fi Oromoo wanta jedhamu kan adda adda baasuu barbaannaa jedhi Masfiin. Abaa'oodhaaf Oromoo adda adda baasuu hin dandeenyu akka kootti immoo maaliif adda adda baasuu hin dandeenyu? Anamma yookaan miseensa paartii tokko iyyuu ta'ee miti. Garuu
bakka oromummaan caccabee diigamee unkutaa'ee badetti 65-66 keessa waggaa 50 meeqanarraa waggaa 60 meeqanarraa bakka oromummaa gargar caccabee kaaniin amantiin ijaarame ani oromoo miti an amantiidha jedhee namni amantiidhaan ijaarametti bakka kaan somaalee dhoofiin jedhetti bakka kaan ani tigree dhoofiin jedhetti bakka kaan ani amaar dhoofiin jedhetti dhufee lakkisinii oromoodha ilmaan oromooti warra oromiyaa keessaa diinni akkas akkasittiin isin caccabseedha kottaa jedhee kan nama kana walitti qabee abaa'udha. Kana eenyuun hormuu hin danda'u. Tokko lammata qubee irrattiin barannu kana kan fidee aabaa caadaa jedhee badhaadhinaa fi jinnii fi michi hundumaa kan barsiise abaa'udha. Kanaaf abaa'oon oolmaa guddaa nu biraatii qaba. Abaa'oodhaaf oromoo, oromoodhaaf abaa'oo gargar baasuu jechuun daakuu xaafiitiif daakuu boqqolloo gargar baasuudha. Masfin ishee kana amaniitii liqimsiinsiin jechuu barbaada. Masfin tole sittan deebi'a. Yoo masfin neetworkiin xinnoo si wanna jettee gaaffii tokko gaafate gaaffichuma si gaafadheetan irratti waa jettu. Bara 2018 kaasee seenaan ati ilma giddu galeessaallee fakkaata. Oromoon buqqa'aa ture. Buqqa'aa turee Oromoon dachee sanarra jiru, dachee Finfinnee irra jiru, dachee Tuulamaam har'aarra jiru utuu dhiibamuu loowwansaa fudhatee hamma Booranaattillee hamma yeroo inni itti gadi bu'etu jira. Irraa jalaan immoo sirni sun dabaree walitti kennaa dhufee Tiwoodiroos Miniliik akkas jecha Haayile Sillaasee dargiitti hammuma har'aattu yoo ta'e namni afaan Oromoo aangootti dubbatu aangootta dhufu malee sirni deemaa jiru sirnuma. Kan warruma durii sana warruma Oromoo cabsu sanadha. Kanaaf attamittiin bakka nu bu'a jettaa waan abaa'oo fi waan Oromoo immoo attamitti wajjin gargar baasuun danda'ama. Abaa'oon Oromoodha, Oromoon immoo abaa'oodha. Kun waan Oromoo keessaa madda isatu waan ittiin dubbannu kana nu hambisee, qubee kana nu hambisee, waan daangaa kana san nu hambisee kana kana jedhee meerratti waa tokko jedhe. Galatoomi beekan. Ammasi. Hubannoo siyaasatii fi siyaasatitu hir'ana qaban itti fakkaata. Dhaabni ta'e indivijaalotaati. Kan uummataati moti. Duratti obboleessi kiyya alaabaa abaa'oo fudhateeti obboleessi isaa jalatti du'ee jetteen turte. Dhugaadha. Alaabaa kana namatu mallattoo dhaaba isaanii hodhatee kan fannisatee ittiin qabsaa ture. Yaanni sun saba Oromoo hundaaf ta'an ta'uu filannoo bira hin geenye. Abaa'oon barmoo nama yaada isaan barbaanne Oromoo ajjeeseera alaabaa kana fudhatee. Namni alaabaa kana hoo arge dhiiga abbaa, dhiiga obboleessaa, dhiiga eessumaa, dhiiga obboleettii yaadatu akka hin jirre beektu. Akka jiru beektu. Abaa'oon natti siisi beekan. Abaa'oon akaatti dhukaasu. Namatti dhukaasaa ture. Tole. Kan namatti dhukaasee ilaalcha kiyya fudhadhu ani Oromoodha jedhee Oromoo ajjeesaa ture. Tole. Har'as dhaaba badhaadhinaa keessaa ijoollee Oromooti jira. Tole. Namni abaa'oo deeggaru. Ummata Oromootu fi Iyyasuus Kiristoosii simadhaa filadhaa jechuu fi namni immoo abaa'oon deeggarree sayxaana ajjeesaa jechuudha ilaalchi kunaanaaf. Erga ummanni Oromoo hunduu abaa'oo ta'e maaliif dhaabni barbaachisa? Maa dhaabni 13 uumame naannoo Oromiyaa keessatti? Warruma dhaaba kana dhaabeetu ilaalcha walii galuu didee walirraa fottoqee ijoollee 13 dhaleemi. Erga hunduu dhaaba abaa'oo ta'e erga ilaalchi abaa'oo uummata Oromoo hundaa kan bitu ta'e maaliif ol nyaanna sila? Maaliif olitti dhukaasna sila? Dhaaba fi uummata addaan baasaa. Dhaaba jaalattu sanii alaabaa san baattee miseessa taatee ejjennoo dhaaba keetii uummata barsiisnee uummanni hoosi filate biyya hoogganta. Ani abaa'oo qubee waan barsiisee fi oromummaa waan sittimee fi odoon filatamini filadhu jedhanii nama dirqisiisuun siyaasaa mootii humna malee.
ani misessa o pidiotin ture baras saddetami sadi taqaqitti shaqale baras saddetami afurifshan ana abao aifello o pidio misessi qullubira kasne aga harawaqa makina tokko walin denneti waye daba kenya ummata barsisatu filata muda abao misaba aifello misaba opidioni staba ani soromoda daballen abao ti soromoda daballen aifello ti soromoda oromon qulqu abaon qulqullu oromote opidion abaramtu oromo wanataatu finjir akuma sibira dugan jiru fakkatu kana nisessa daba opidio biras ugana ke jiru yadu qab suni kan mirkanau dirqaman abao filatta dirqaman abao simatta jetteto ajesu odonta ini karora da abaketi karora siyasa keti hawasa barsiste waraqa enyumma malatto filannoti mozi filatan agan simoat utti sibitamun dirqam lakki ummani oromo hundu abao degegenne malgotu filannos barbaachita malgotu stabni barbaachita kanafi ogganan daawid ibsa presidentina no oromiya tawqam ko kan mo enyu gada abaon shani abaon sadi abaon afur mutan turisle kino bandiru ma abao fudateti bitignati gale enyu abao shenma ko kan abao ummata oromo tijedati daba abao jedu sambalesati mata abao kana ergajalatani abao jetu ummata oromo timale daba mutjedati daba ballesa daye bes umma anni tokkomo anni infilatama imba ene ogana imba da ene bitna ummano romo bitna barabaran jira daba fi hawasa jalatus dibitus oromo nundi abao da fudatu jettuni kuni siyasa humnanama nama bultu yanni kun odo qarra argate motumma bultu daftake nama isa mormu kanarra ijollela ma ajese badani jettu qala kudana jesu danda malif nama yada abao jibbe hunda oromo moti jere ajesu wandandau bilal chamma kun jitta kana aba hawasa biya adambasu kan ijolle jallenna asirata sankuni aba biya hawasa waltima anni daba namota muratatu seratumate siyasa kenya kana barsinne wakan qabsofne biya ummata oromo kana ogganna jedeti dorgomay anni kuni o kam fashala tinnaye badudanna umman oromo garu barabaran injira biyimmo innala biyinnala Ethiopia ke sa oromon ala biyo oromia jedam tu ala tu dan des akuma ertran ala tekan umna ho kanimo filanno awas ummatati sirna demokrasi ara filanno kobati ofoganu ho argate ho kanumnan biyinnala hawas ni garu injirata amindu kana amma kanani jolle kanara argajiru biyas tabas hawas ni tokko kanaf tokkitu makana yada kana fudatu dirqamitiye ani mo akuma sin aba abao jalattanitti aba abao apdio warade garu abaon bishanitti facasanu ajjesa dufe ajjesa chila mani bajjesa lihile hilal chako fudatu jere tajjesa yada ko de gari yede tajjesa enne bishanitti okasajira mal godaji borus wala jesuni nol odo daidin sar boru ogana prime minister Ethiopia te nama isamurme ajesu sidus dararu sinni kuni reality da am mamare yelqaba wadan sinni galen nam kadubate fit wanta ef malen interrupt wallale ya ani ama sagale akuma jette gababa gababa de bisna jere tamale ikolleni sadena saani si idaateto ilaltu ma tokko kabbo ganitilla
atau bayar kalau tuh mika anggap amitire anggap nimbo yar beli cahaya kasih euro fido erat yordan dengan Davis na yo dat am nimbo dat thayda watajra wante fumara kongkamu pointi baraya David deh bo masfin yadar ti am makas tekesa akata tinamni abafi awasafi biya adabase ilalu kabu pointi baraya to kofi isa isarat kalle debet gor bayuan in haufan Malifi wanti wan naman si Stephen yada beli cahaya wan kas Stephen ini acurati wanta wan nojat yada ni mod ikoshe fud acun sayu bayi ni merak kisu toko mo yada kas toko ni siti dia wan nojat dirk amati nafilat ajet ya Jason abau an berarti rob makan akut fud atamengkam naragai yeramati nafilat ajen ajesun hafuti gadiba enama ijaru yu hindan desisne amni kesan kun wajira banu dodda datichu fudan namote sajalaya an awe batu miti warwarak abate computer abate de muhidudan mane atgura kanjuru aba bilsignat aba ata amma nagad jettu kanat kana fi nafilat ammo yokin mo anata abaota Jarmian nutiba dirkama ananta dirkama isin hormon dikesan abauta jere abaut anama dirkams amman alat emar agayet again nargin kotu misensa kota ikanach sinagesa a jarmia abaut ajer unargin garu ummat wutu jallata malif jallata umman morman jere bar mucana mas achirata abao furachu qabda abao nundu hormona dan jere be kan ifama yadakan ana Dufaninun kolone fanne ejolle tu lamarra arkan cirre dacce sani arkan furanne jede ya daga mamas finakka ya dutti lakinun tukne sena sun sobada ani tayen fajedan sena sobati gobanan gota kenya worre jedu kessa tokko dan makkan ya dan masinu bacca jiru gobanan gota kenya arkas nurra murre armas nurra murre sobada senichi si sena anu le sena calanko oromon finfinne ran turre finfinne kan manaftanya turte worre jedu kessa tokko net fakkata mas fina kayada sarati ubacha jrutti sakana jechu mirgasat toko lamata why about ratti ani dirkama nammi undu misensa abao ka bayukan abao tigade galu ka bayukan mo yonta uti abao ni snajje sanjenne ani njedusi anamite kana bao ganu ani yukan misensa abao ta undanda yukan ta undando akkan misensa abao tuntein akkan mudum fatikan dubacha ju mas fina tareka bakawa bil sgnati dubachu danda akka bawti wanti ambeku abaun brina makenne kottu na deggeri kottu waranana ta ibrinsi kafala kottu kanana go dinjelu naman namatu barbade abawti dak namatu barbade brikenna namatu barbade waranata maljede biye ko jede danga ko jede lafa ko jede ada ko jede afan ko jede tu namni babbarate baratton university kun gadiyani waranna bawo by the way naman kamne tu degree to ko ga waranna bawo kan clash babati go sana ke su juru kun nama imbaranni du igri to ko ga waranni bilsegna ijolle san ne gaddale inji sani gadi basani fitchi si sajiran kuni jolle waga kudajati kudasaddeti argaji recha da kun cubu gudda fula romo fula waqa yudrattis cubu da fula ma brattis yakka da jolle waga kudajati kudasaddeti waranna gudani jolle le inji ga hankamne jolle kawwe batelle fi gun dande ne kana gadi yasane kettin fitun berbaci samit kana male kotta angalla jadan ingalani ega galani ti warana sana citti sagale summiya ci sani fitan waranin na takkat galuda be masina katit tubacha jiru nangalo anaf male sadi kotta gala kotta nararamna kotta male dani jar summa dan nakani qawwe qabanun dumatti kennani mutumman kun kankeyin elma bagada biye bulcha jira ma walitti dukas ne dani galan bakka galanitti summiya ci famanitu summi dan uman ogganni warana sana adama ke setti akabo fatu mamene jefamne guyasafa rasasan indune guyasafa kanaf masfin
siyaasan beekanii nuun jetta siyaasan beekanii tun ta'een kallattii nuti ittiin siyaasa ilaallutu gargari. Kana malee ilaalcha ati Itoophiyaadhaaf qabduufi ilaalcha ani Itoophiyaaf qabuufi ani dacheen Finfinnee jedhamu kun kan keenya ture uummata keenya turraa dhumee dachee uummata galaanii fi uummata bichuu fi uummata tuulamaa turraa buqqee irraatii dhumeen jedhan atimmoo no lakkii seenaan sun seenaa sobaatii. Seenaa sobaa sabaawwan barreessedha. Sattaan immoo Tasfaayee Gabraatuu barreesse. Maleessaa dacheen sun kanuma Amaaraati. Biyyuma Itoophiyaa jedhamu kanatu ture. Afaannis afaanuma Amaaraati. Achuma jalatti gilindisa Oromoonis naan jedhama Isfinicha. Kanaaf yookaan guyyaa tokko situ gara dhugaatti dhufa. Yookaan immoo dhugaa kan akka gaariitti na ibsite siyaasni bilxiginnaa akkasii galitti naa galee anatu gara keessa dhufa. Baay'eessa waan beekan daqiiqaa takka naa kennita. Tokko mata duree tokko kaasee mata duree kana keessatti falmisiisuu mata dureen barbaadu tokko na jalaatu ka'e har'a itti seentaa itti seentuu hin beeku. Waa'ee goobanaa daaccee kana baay'ee ka'a waan ta'ee fi miidiyaa irratti nama fidee falmisiisu. Inni kaan sirriidhumayyuu Oromiyaa kana Itoophiyaa kanayyuu kan tokkoomse goobanaadha. Goobanaa har'ayyuu Abiy Ahmed hojii goobanaa hojjetaa jira. Yeroo sanayyuu Itoophiyaatti nagaa sabaaf sablammoota qixxeessuu kan fide goobanaa daa'ichatti warri jedhan jiru. Sooshaal miidiyaa irraa waan arge isinitti dubbachaa jira. Inni kaan immoo kaleessumayyuu sirna nafxanyaatti sirna habashaatti gantootatti kan nu gurgurate goobanaa daa'ichatti warri jedhan jiru. Isaan kana har'a yoo itti seentan fixuun dandeessan ta'a. Itti seentanis ani biroon qabu. Guyyaa biraa mata duree akkasiitiin walitti sin fidee sin mariisisuu nan danda'a ta'a toleetti fufi obbo Masfin. Beekan amma laale gizee hundaa inkwaan aktivistoota akka keenyaa kana dhiisiti hayyoonni Oromoo isa boruu haasawuu waggaa dadhaban seenatti of gottotu deemani. Maalifi kaayyoo egeree waan hin qabnee fi madaa Oromoo darbee hooquu barbaadu. Obboleessi kiyya ammaa haasa'u kan seenaa durii odoo qoranne inni silaa harkatti hidhamee Awurooppaa dhufa malee bilisaan Awurooppaa keessa dhufu. Anis silaa baaradhaan hidhamtee atis baaradhaan dhufna malee Ameerikaa nu affeeranii iskoolaarii nuu kennanii mana barnootaa siin galchan beekamu. Seenaa durii siyaasadhaaf hin ta'u seenaa ta'a malee. Hayyoonni Oromoo, dhaabbattoonni Oromoo bilxiginnaa, dhaaba bilxiginnaa kanaan yookaan dhaaba OPDOtiin kan mormuu barbaadanii yaada tarkaanfataa boruu waan hin qabnee fi jechoota Oromoon madaa kaleessa qaba jedhanii kan ijaan hin argamne kan barreeffama namoonni adda addaa barreessan. Amma maaliin argaa wangeelota bara kanaatutu hooganzaba kadhachuu barbaadanii baayibilii keessa dhaqaniiti beekan. Baayibilii keessa situ hin saxxaachawal bakka jedhu. Siyaasa baranaa kana hoo yaada boru Oromoodhaa gumaachan dhabanii duubatti of deebisanii Oromoo seenaa sobaatiin hooquu barbaadu. Obboleessi kiyya kuni ani akkamittin amana biyyi Itoophiyaatu Oromoodhaan ijaarramte odoon jedhuun Oromoon saba guddaati odoon jedhuun Oromoon cabee cuucame jedhee immoo garbummaa ofirratti boochisuun jedha. Gootummaan dhalootaa dabarsa malee garboomuu dhalootaan dabarsu. Dhaloonni kan barachuu qabu seenaa cumaa goobanni biyya ijaare Oromoo cafaqe biyya ijaaru sanan goobana irraa fudhadha malee Oromoo cafaquu san hin boowwan. Cafaqinni sun siyaasaa boruutiif naan ta'u. Biyya ijaaruun garuu ittiin dhaadachuuf naa ta'a. Oromootti kan hin himu Adawaa irratti diina cabsuu isaatiin Oromootti hima malee dhalootatti hima malee cabee jira jedheetoo itti himu dhalootatti. Dhaloonni gootummaa dhagahee guddachuu qaba malee saba Oromootirraa boo'ee boochisee
wambu ambuzne hotae hotae na kanaso mutae sena wara sena tipisukam sena kaneso mutae atis anistila sena durisani no doasomne garbu manana kai tamne dufna sila bilisa ani motkan ufukam falmanne sarabane bar ko kanaw sinjaraba falmin arra falmannukuni bara sanirati oromoni humna qabature oromon gondar ke sabulchature gafa gondar bulchu bisham facasa annayne oromon warana ajesa lafaqabachat nu ajesani wari siyasa biraqaban en nu ajesne jira en harre isaba regan bus nambus biyi jaram tejirti borumta akamitti biya kana kesetti sirin demokrasi duga oromon argachu qabaratti oromo yadu qabamale harki namuramen oromo bochisunin tawisa siyasa sinta sena bichata milli namuramen siyasa antau sena bichata kanaf kallalamu qabu kan hubatamu qabu oromo biratti isaboru ratto oromo naso ujira megize baye misensa op abao kambarate tuyu kesa jira bosona wanjirufi waraka ni timbarate argine wanini itini mormine raga wa machu dandes garu misensa abao baye ni sani kana nargu dura opidio kesa oraturani harra misensa abao ti jerani warri media ratti iyanunduyu dura kan shakalani bidden tinatani ko kala fahatani ko oromo ajesani bakatani bakati bada no daban misensa abao ratani gabaje nisani kana modu gada no wannan beku namota si la kaun tata warakata la kaun danna duar dura misensa abao opidio ture opidio jittara gature junagdi saddo misensa opidio ture kamal galchu misensa opidio tae hailu gonfa misensa opidio tae raji gudara misensa opidio ture agay ararsa misensa opidio ture eskel gabisa misensa opidio tae nanni opidio ke sabden nyatingira gafa naga gafa tigante bakatti baqatan mishigi tae male abaun hattu dafi kom abao dajecha oromo dajecha bosona galan bayen sani degree qabu bayen sani master si qabu kanjera me asaw mukunu bayen sani warri harda fundurara hirira fundura ejete ani abao dajeru kale sami sesa obidio raturani kana duga kana kadin ndada kana jettu barbada beka tole ulfar achuma ratte tole yade kera abo bomasin namni dammak e infalmata yokane warra kale sawagga shanta mandura qabso e galani sochi qabso e galani ilalle warra baye barate barasana kesat warra ka barotum safa argina namota qoqamtota akka Dr. Haile Fidafa argina namota mo university ragadi sani university gurgudara gadi sani amma to gafurtama guto qabso rajiran argina kanafi inni artist solan jechu barbade har ayu qabatamatti ijolle marorron ittamate garbuma ittamate to campus gadi se wabota e bosona jura kanfalmatu sriyu sadammaqeda isa jechu sat har ayu nama hubatatu sila resi fakasitte har kahidama sana sila akuma tijette amma yona har kayd amne ak garbatti daldala garbabe tamiti akuma sanatti akuma tiyette yona gurgura amne yona afrika kana kesa do to koda ku dagne ta ajil ben fanne garu warra yero sananu qabsaantu nutti ifat inno to koda darbatani am ataw male ammas wayan oromo innisan abjotan sun indebine yede daloni arramo afan kon dubbachu dandawiyu biyan kesi jiraadu ratti jiraachu dandawiyu halagaan ille ufena saamuyu amma mo sanawun arganne kanaafan qabsoorra jiraay eetu aloni arra waggala masadidura namoota kuma jaatur basaddeet kan abaajurru fi sirbat yookeen waan kan biraatti miti biyan barbaada kan korrattin iitamu in qabdu un qabura saasaani jechuudhaan falmata jiru natti fakkaata aloni amma kun corso ka insitte debia jarmian amma bad adina jiramu kun akka amma kanatti wan ilal wan makabata ilallo
waan oromoo ta'u ofirraa dhiibaa jiru fakkaata. Afaan oromoo dubbata prime ministeriini afaan oromoon feesbuuk irratti barreessa gaafa siin jedhu namni kan biraan barreessuu fi danda'u raangoo qabu kanaa isaan nama gattaanii jecha tokko barreessanuu dhabuu danda'u. Garuu amma nu ceesisa waan amma impaayira sana waanuma fuudhee ceesisa jettee yaaddamoo umuriin bilxiginnaa kun waanuma daftee waggaan goone waan daftee kuftu wayii sitti fakkaata. Sababiin isaa gaafa laallu namni baay'een waan irraa baqataa jiru. Keessumattuu oromoota ofirraa dhiibee sirna namoota dur kaleessa waggaa dhibba akaakayyuun isaanii oromoo cabsaa ture gara aangootti muudamatti yeroo itti fidaa jirutu argamaa jira waan ta'eef. Abdii ati paartii kee kanarraa qabdu maayini? Okay. Paartiin ani deeggaru paartiin badhaadhinnaa bilisagannaa miti badhaadhinnaa oromifaasaarraa asin dura olii haasofnee olii galleerraa kanaaf ennaan wajjin haasoftu badhaadhinna jedha oliin haasofnaa jechuun. Badhaadhinna jechuun abaa'oodha jedheeraa. San irra ittiin deddeebi'aa akka haga nafti isin fudhatutti jechuun. Wanti amma ati na gaafatte kuni oromoon oopshinii biraa hin qabu. Oromoo dhiisitti abashaanuu Itoophiyaanu oopshinii biraa hin qabdu yeroo kanarratti. Oopshinii isii hin qabdu ijoollee badhaadhinnaa, ijoollee abbaa gadaa jalatti bulu. Maaliif kana jettee yoo jettee waa baay'eetu yaalame bara minilik irraa jalqabee haga bara wayyaane wanti yaalame sun hundumtuu tokkotti illee hin taane. Sirri maallaqni uummanni Oromoo walitti guuruu Oromoo fixisiisee Oromoo gaddeebisee kanaafi ammaan booda abaa'oo badhaadhinnaa ijoolleen abbaa gadaa isaanuma callaa oopshinii nu qabnu oopshinii biraa hin qabnu jedha. Kan fuulduraallee nu ceesisanillee isaanumaa jedha. Maaliifii mee ilaali waa meeqa keessa darbine waan keessa darbine hunda hin beekta. Waa takka dhabnee bara wayyaaneen ijoollee teenya harka duwwaa baatee ijoollee teenya fixaa turte. Nama xiyyiitii takkatti nu dhukaasu hin dhabne. Nama 7,800 dheengadda biyyatti galee amma Oromiyaa poolisiitti taabaa'uun makameessu dhudhu jiru. Kuni uummata Oromootiif hagam akka fedhii hin qabne qabsoorra akka jarri kunniin hin jirre Oromoo ukkaamsanii cinaan asiin wayyaanee wajjin walii galanii waliin nyaatanii waliin dhuganii intala isaanii fuudhanii asiin ammoo Oromoof lolaarraa woboon kophee fixate waan nyaatu dhabe akkana rakkanne jedhaati irraa guuranii achitti ammoo maallaqa nu ergu nuun ijoollee teenya kaa'aa hin lollata jettu kaayoo kamaal galchuu kaayoo emeluu kaayoo ikelee qabda jedhaati ajjeesanii kaan boollatti hidhanii waan keessa darbine mara waan beelluuf amma woboon sunillee gale Oromiyaa poolisiitti makame uummata keenyattisaa jira nu eegaa jira woboon nu beennu jechuu kan dhugaa. Kun ammoo ijoolleen abbaa gadaa ta'u OPDO jalatti guddattillee ta dura adda bilisummaa Oromoo qubee barsiisee rakkoo ofiitti OPDO jalatti hirkattee jiraataa turtellee Oromummaa ofii quuqama ofii abaa'ummaa ofii kabeettu keessa turtee finqiltee loltee qeerroo gargaartee hadhaan goorra jirti. Kana achi wanti biraa wanti dhufu hin jiru hin dhufallee yoo jedhellee hin danda'amu. Ammallee ganaa qawwee kaasnee lolleeti mootummaa kana gara galchineeti mooyannaa yoo taate gowwummaa hin danda'amu. Ijoollee teenya fixisiisuuf yoo ta'e malee qara obboleessi kiyya artist maqaan isaan harkaa bade waan inni jedhe keessa OPDO'ni jedhe badhaadhinni jedhe ijoollee waggaa 16 waggaa 18 qawwee hidhachiisanii jedhe. Ka baay'een ajaa'ibsiisu ammoo harsanii miti. Woboon hadhaa isaan inni jedhu ka West Oromiyaa jiru daa'imman waggaa 5 kilaashitti hidhanii footoo Facebook irra gadhiifame argee baay'ee gadi. Daa'imman kun boruu maal jiruun isaanii ka ta'u. Lamuu waan mana barumsaa yaaddi ijoolleen tun waan qawwee malee. Daa'imman ijoollee umrii didiqqoo ijoolleen lamaan ajjeefamte naan jette. Maaf ajjeefamte? Oromoof loluuf ajjeefamte? Rakkattee ajjeefamte? Cuqqurfamtee ajjeefamte? Iddoo isaan qawwee kaasaniiti loluu dhabaatan, uummata fixuu dhabaatan, rakkoo adda addaa uummata naannoo sanirra geessuu dhabaatan. Namni isaan tuqu jira. Akka iddoo wayyaanee taate waan agasii godhaniin sa'a kan.
Oromo wanta ani fimi obolayen ulama wanta ani boli ajes wanta ani walhilani fi eh awu kush na kush yeti wari amaratu eh wan wolbe kani fimi lama magarsa wallaga wanta e wan oromo ta e fimi abi wan oromo ta e jimma wanta e fimi eh kuwani le wari angorra jiro oromo wanta mini amatalu jedani timi fide kesa ta ani kalu lalabsan kana qala demokrasi atami feta kana qala wajjira matami feta kana qala wobo kana du angok abate wobo dur jedamu sun Daud ibsafan wogana mushane wobo yuhin jedo alisa shane ne du angok abate kana qala goti akka basun jede sane ofi mota ke nafitte gabu drama fo video by the way what to kusiba what ajaiba natte to kusiba west oromia ratti federal police ninjira federal police nifi koyane yecho worri ammo marrofa walilol woluma irkate walbiraluf orome walilolika walidani waligala tale oromia police ho oromo wantef yo krasander bule e adjacent kalola bay dct malikun oromo akul fitu saganta wayane strategy sin competitive rakade maran mudisa kanafi an ummat amma west romia romo florara ko bolisiki ye jede sani fudat eh romo wayane tutu isa waji wali gale war federal romia kan wari oganu tigrodo tigro ta jiranalo de haga malle muti sun jijiramu kama fundurafi an ango bada inna war gade jede wan san kadro an jijju malifi war federal sunnini wan dalgaram beta war wayane waji wan kunnti kabalif marrofa wali tukan kesi chakarat makana dofte ba video sallale ba e ajaiba ture wana ajaiba sihiba kesi chisuni tumamulle garagal chani ila fane sa kesa tumanille eh wan fenanille sa delegani jiratani wotti be ndunjuru yo adda wan kana deb e dubateo wan bra duha sa yeho wan isa kunna mu beta me dubat yo jadani ne so da chisani ranin beta wotti be tujira hinjuru eh afan misha gadi bay amma o siyasa fje e wontini ha so suni nabrat fudata ban qabu hiso bajar sikun kesi chikuni kijiba kadafin awa kadin lillahi fudadu wa ba e tujira ummata kenna nama meqatu ummata oromo karasan walgefe ode mana jesar maf tigre ajesni baro yane ni jollete harka duwa ba tusam maf wayane nu ajesu da bay ore amma oromo ajesukunin oromia police ajesukunin ma federal wala ras gre ma fi ajes gafi kana me ummat oromo gafadda isin gafadda me me wan kana na debisa bara duri abaoni woboni bale ke salula hararge ke salula wonni ke salula borana ke salula guyato kocha wallaga ke salule himbe akkamit barakana wayanen abaoni wallaga ke saduwalo lar mafuta brarra lolle mafolito komne lolle re wolito komne mafi mutuma kan injisne re wodu gomane romo mi dama jirat kutato ko calla mi dame kana me gafi ke snika ba gafi kana lena de bisa kana fi wonti de maru shiratu jira shira wayane wolin arrange go dame jira wayane barakana romo ftolte alula na gafa romo ftolte wobo ftolte aba ftolte geta choradan fa aba ftolte professoron niken activiston niken woli galte jaratan ni wajin wobo ada kokenu nyachisti wobo warje dame ama shanene bosonajum jolle daima woli gurani qawwechi dani fitti sisaran jolle sunni lille ba enu gaddisisti sena illahi qabdu do isani do sare tay kana fi wotti de gama wasir miti yo do gogor akasi jirate do gogor kanarra jolle te na debisde marolle fitti finne oromo to komsine fundura demsi su qabna bada dinna kana woli male wotti bra wotti ammanbod oromo fayedu njuru ammanbod hirira naga oromo bawle njuru hori gurulle njuru oromo to angorra jira ufuma demat tutukat qawwe dukasa waballesa qati dr abi kanan ugode motumman badadinna kanan ugode kun hintau kun dogogora wabae dogogoru jamara ammanboda wolqajeltu qabna wolgorsu qabna nuuntum to amma jollen askese wolin hasa kana volid debileti wolgorsu wolqajeltine badadinna jelet wolrsu qabna jede amana fitadera fitatu garu nujala eresit tokofa mangundo nannufa mangundo ne sankuni insobani echu nitqonama qane se tokofa namni
amantii namni hammana ga'u paapaasii namni ga'u hin sobanii biyya sanatti immoo nan deebi'a hin jedhani silaa otoo biyya sana keessatti doorsisanii maal godhanii. Ati isaanii qajeelchaatta moo attam naan galle dubbii kake? Laak jechuun dabaree dubbanna miti. Hin qajeelchin kan hin sobanii jedhe maaliif hin sobanii ragaa wayii hin qabdu ati illee achi hin jirtu. Jaarsi kuni hin sobaa wanti jedhee fi boru deebi'ee waan bakkee san deemuu barbaaduu fi akkana haasa'uu qaba. Akkana haasa'e jedhamee ergameera ergamtuudha jedhan. Akkas taanaan immoo namichi warri aangoo qaban sun warri bosona jiran sun yoos mootummaadha. Kan amma kana nama sodaachisu taanaan immoo maaliif sodaanna ree? Akkas illee jettatti immoo jiranii itti oo darbee immoo wiistarnii keessa jiru itti akkas jechuun lixa Oromiyaa keessa jiru humni kuni iddoo biraan jiranii itti hin baru. So walumaa galatti waa'ee aaktiivistoota waa'ee maallaqa guuruu kan jiru xinnoo gaaffii sana kaasuun kun ol irratti marii annamas irratti qophaa'a waan kanaa. Federaalaaf waboon wal loluu waliin lolanii wal bira yaa'u garuu kan wal fixaa jiru poolisoota Oromiyaa fi waboodha kan jedhu suni ilaa amma maal sitti fakkaata? Waboollee hin jedhine. Waboo maaf jetta? Waboon eessa jira? Waboon hin galle asmararra? Qo'ee kan dubbaddeen fixa amma kan kee irratti silaa calli jennee daqiiqaa 10 dhaggeeffanne interraaptis gochuu dadhabne seete. Itti fufila maqaa. So. Beekame yoo carraan alatti dubbadduu daqiiqaa 2 tokko waama tokko maaliif gaaffiichi kallattii na laallata natti fakkaate kanaafani. Tole itti fufi boodan itti fufa. Galatoomi. Tokkoffaa lubii ammachi ta'an kun dugda kee duubaa. Lubi kun lubbuudhaan ajjeefamaniiru kan gaafa sana jedhama. Lubi kun lubbuudhaan ajjeefamanii shofeerri isaanii rasaasaan dhahamee birrii immoo 900 saamamaniidha kan jedhame. Inni immoo lubi kun hin sobuu jechaa jira. Lubi kun jalqaba luki caccabee sana wadammoo lubbuun isaanii darbeedha kan jedhame. Lubbuun isaanii akka hin darbine kunoo dubbatan isaanii waan kunoo lubbuun jiran duuneedhaniiti kan dubbachaa jiran. Luki isaanii caccabuuf hin caccabne immoo raajii kaasuun hin danda'ama, X-ray kaasuun hin danda'ama. Warri paartii badhaadhinaa maashinas qabduu, birriis qabduu, ijaarsa kana boruma ganama dhattaanii marammaruu dandeessu. Rukutame immoo warri rukutamne maaliif eega rukutamanii reefu ji'a tokko akka himametti ji'a tokko keessatti egaa godaannisis namarraa badee lafee hin caccabes fayyee qajeelee egaa lubbuun itti deebi'ee dubbachaa jiru. Lubbuu kan yaabaawwan keessaa baasee badhaadhinni lubbuu itti deebisee lubbuudhaan dubbachaa jiru argaa jirra kunoo. Waa'ee caccabuu luka isaanii immoo akkasuma badhaadhinni hospitaalatti geessee adda baafachuu danda'a. Isa kana. Waraanni adda bilisummaa Oromoo waraana TPLF'n walitti bu'aan jiru. Waraanni TPLF meeshaa isaa guurratee, taankii bitatee, xiyyaara bitatee Tigraayitti galee yoo dhiira taatan nutti kottaa jechaa jira. TPLF kan Wallagga keessa jiru hin jiru yeroo ammaatti. Waraana federaalaati. Waraana federaalaa immoo aangawootatti warra jijjiran warra tigirootaa keessaa funaananii biyyatti galchanii warra hafan immoo kan isaanii godhataniitu federaala bilxiginnaati kan jiru godha. Wallaggaas taanaan Booranas Gujiis warri mana namaa gubaa oolan kuni federaalota bilxiginnaati. Kana uummatatu guyyaa guyyaatti ba'ee miidiyaa irratti himachaa jira jechaadha. Yoo ta'ee ta'e Engadda Dabratsiyoon waan ta'e dubbatee ture ji'a tokko fuuldura dhageessanii ture hin beeku malee. Nuti of dandeenyee jiraachaa jirra. Kana booda gaafa jarreen sun namni lama moo namni sadii warra sana keessaa qabamanii utuu jeneraal Saareen hin du'in fuulduraa maal jedhee ture Dabratsiyoon. Kazii waalaa'e wandiyoona izii kililgabtoo maanin hin mayaasaa jechillim jedhe. Utuu wanti kun Oromiyaa keessatti dubbatame ta'ee silaa xiyyaaraanii, boombiinii, taankiinii nufitu humna hin qabnu kaa beeku Oromiyaan tuffatu. Ijoollee keenya jennee achitti isaan qabanyaa isaan akka barbaadaara. Maal boombiidhaan xiyyaaraan hitumaan turre moo Wallaggaan Booranni xiyyaaraan hitumamne moo yoo dhiira ta'e bilxiginnaan yoo dhiira ta'e mee Dabratsiyoon maal ittiin jedhe deengadde qabeenya waggaa 27 walii hojjenne dhiiraati dhageessaniitu. I'm sure dhageessaniitu Dabratsiyoontu kana gaafate. Qabeenya la 27 ammataati yaafarraan oon nibrati akkaaf laachuu laakullin kazii bu'aalaa nyaa bilxiginnaa dhalanam. Nyaa TPLF'nan. Yaadiganii masarratnoo nyaanan. Abbaarrachuunaan kazii walaanyaa Tigiree wajjinan dirshaachinan laakullee nadee gahee keenya nuu ergaa jedhe. Mee paartiimti badhaadhinaa kan akkas dhaadattee guyyaa guutuu ilmaan Oromootti waraana bobbaastee
kalesa dengan kerja sembuh dua fi sembuh tak kuda warana konkolata kudan begit kudan dan bedolot kudan mandit kudan gidamit kudan angkelot boranat sesat kasum jadi busa walan me warana mau konkolata tu kosan tu kerja tim busu indan do busa ni sambal lese di sana hari itu asma wantiti gundari itu sana gelcit gundari itu kalau fikirnya itu luar itu aja karena jari kuni nama denda anit nama mereka kulla teroris nama mereka kulla nama wang kamne Romon kujolle kenyere awe ka bunda tikenne wan ka bunda tikenne kujolle kenyere tu warana sounda moragalchi igale kana romon rka kulla to barani tu arres kayo durani kayo mini likan durani gara mana motuma sanati wore mine mana motuma ke se nyu jirara gorsitu ne nyu fara wori ne prime minister kana gorsajran e nyu fara makana ma do sabon barbande male kana male abao duran abao ture arrakas gode kamal mali mali orje damani partile ke sati makana motani amara da ture kunecha to kokumala mafi kudaja sirri tayar yero qabso oyitu san echa na makasa do barbadu english kana jirata ture akni biya ke san ke sat rakotu mama jira mal rakon ke san kunye danitu yeta chora da fi na makana olitti fi danicha da worra al jazeera to olitti fi al jazeera english mali de bita utu angonu kenne ningalla edetu the take all the position de beta position unda fudatan male isan umna waranas mana fayas mana bar notas malis mana bankis unduma control godanitu nuna angonu do watan male sel angalla de nan tichi kun jeta ko bramale de debi al jazeera rat networkin wallaga ke sabar danger to buji ke sabar danger to biina gara de mamu de becha namni kun worra kanada worri abawa bada na kan gurban kun manu injedu worra kanada bekan Masfin Debia activist Masfin amma obokorso koji marjede wa activist tota kase hoji activist on hojeta bishanitina kujechun tokosida balate chura activist irati mallaka bwanne mare ati amman bekotti mallaka fendre gofandin bananerra kana fe akata activist itate wanitamante nambe kawga murasa darban kana kesetu so bishanit naqun kun inta ajjiram sata umal sata wan har lubbur anjiracho impara sanati fiyu gae activiston nif media tabatan salpara acho manit ifti masfin bekan ani odonaka isani kana aba bakabu e mormu barbade akka kadire propaganda titti kulla wadra waya kunchisun indanda hala sanini moti kana mormuda diate garu dabas bakabu eto ani bilsigannan bakabu e bilsigannan kana masobe kana somne jechu simbarbanwa nannagama sirritragamta itivobi Obbolensi kiya YTPLF humna qabdi gene baye farse nuhi mature kanna gaddisisu amni abawo kan wobon wobo esta dirta azituwa dala tejira sirbije damu sirba mature bara dargagesi harka kulla warana TPLF wajin kokke wal qabe wala jesature namtik namni tokko rasasa abriti yiterama abriti yitechuni gafa waranni waranni busana keso gademu adam bitinae wal barbadu abriti yitira wal barbad abriti yitio gato kuse bakka attacha sallalte demte waranni bakka santi wal gajichada lola budde o kan shakala budde waranni abao ogadi dami torba abriti yiti lewa katolin tokkos gafa sirni abahire wayanin biyabuj barakana humna cima godate warana abao titti orali kudan orani shantama erge babradin nigara wallagati gara borana kan jeda motay warani abao makana isdidan ajajama jiraicha humna cima qabaicha
erga kanatae obbole yan kenya kamila mure kani jolle abao jedeto hada hada abba walirat ajese getacho asapane manu qabuda bani ma kara asosa sanran zorani bilsigna de garinito dura bilsigna nura wayane nura barbade sani tanin bodde nu ilmano bole yan tokoti kenya taso namahum ni sungara tinchemin humni oromo oromo ratichima humni oromo oromo ratti bokisa barkale sa wayane no galama irga ango nu ragatiste makale tigalte makale jirti tanki hidatte namni makale da kun jiru erga jettani erga wobon warana bilsigna warane ajesu humna qabate malif dageto bilsigna de gare dura kalesa ogali dami torba ilman orobo alaba abao tanatri ke satti darbe namu ma abao guracha tay dima tay mbey oromo tawusati ajesa warituran tplf makale jiru erga huma qaba wobon qabate dura dina kenya gudicha manu raje sudatta mali bumna kanan godan ho kani humni oromo akuma obolestiki ya duratti jeresuni oromo no oromo ratti gotumani sa dalata oromo no oromo ratti gokki sudanda akuma kambosona jurusuni boru beta mangisti menilikan ho gale wangela qabate nuburcha obolest yanko inni oromo dana kesu mabe oromo re tanitu manuttimtu oromon mana bilsigna gale naftanya da verga jajame oromon bosona dufusun mona majajjotun qabu ilalchan qabu warikale ewatisa shabiyati sande garatwe o shabiyani sande gareobon shabiya da o jajamano kalemmo kanne makale ratisi mate tplf ambasha kenefi oborusani ergame ho arabil segnana mara pargama gondaritti ga borushi jarri sun bosonadu fali gafa mana minilike ganda minilike gana galani mirga obi esafiname of kulkullu godani nama seitana godani hasauni kuni amala siyasa propaganda kadri ugamut kadre hota te sobde propaganda fufunda tes anama akka ija kadre to nodoni sinitte hasae guracha adi da jere sinaman si sunan danda walitti gudu fecha garu ani si wajji mari acha kanan barbadu duga de debina kenya kanu bira jiru hunda yu sirri moti kuni do gongora kanabao bira jiru kan bilsigna bira jiru kan kafao bira jiru kan nama bira bira jiru si lakki do gongora kanatu nu balle sajira kanarra akbaran nu jenne akko wal fal minum barbade male aba tokkom qulquluda ammi suni mo shaytan ho jenne ani mise sabil tsignaw kan da balle kadre odonte tokkitin ke sana falla ma na jala sa undan di sana kai sum propaganda bana so tangana indan di sana mutando san bayen kama garu san barbade timot dugu ma hadu ban waye papasi kana kastani papasin kuna jesames kanjere sobe oromo kani monan garabne jedes oromo kan gaddises oromo miti joluma oromo ti miti abba kana namtichi qabeto garafu oromo da qabsaun dandaw abaun bosona jurusun abba kana qabeho garafe kan wallolun oromo da no dontaini warra amanti orthodoxi ordofusani dammi bilsignamo propaganda tin dalagata tira kadre kana dala kun amala kadre kanatti amali kadre qorto qatteli dalal namadwe nama acabe duwe kudano ajeste digdama shano bojite afurtana jetteki gabas kuni amala siyasati kundu makessa kanjibu dabballe unda bira kanjibu dabballe unda bira kana abba kana abban sobe abawotu sobe bilsignatu sobe kan sobde sadenu oromum kan sobde sadenu oromum kambe kuwa kagurato wante nu yakka amantititi
nan abban suni ana amanti ki yawano ganufi isafi waqayyo eddu isatu bek kanap ilalti amanu eddu jiru kuni ilalti oromummati mo ilalti dabat akka dabati to ka walmor minitae bilsignani performasi satini ogashan tamemburk kana sinifan garantita imbosu male ijollen oromo miliena lakka waman bilsignna ke saju kan kale dabato ko ke sanjira amma mekan oromo undayu ofrari oromo undayu ofrari ajira bilsignna jetta ena ajira oromo akamitari ajira oromo raba ke salikis satur garana otti korre gamakan nay otti korre gamana torreduftu namo argate botasani namo argate nama barbade batri dan nama kulkulu barbade o argate kanna ba kesa kan siyasa de garanture ho argate warra tortorte tana warra samunishi ilalche siyasati bokan malaka argachu dabbi aba kesa turte tana akkamana atri o gater tambeitumi muka tortore bukstariti muka harati galchitani magar bilsignan siyasa sandala gajiram oromo ilal kan tortorte imbukisa oromo dargagesa ara kan kanandura siyasa kesa ijolle bilsignan kesa jirtu bekan warra obien ratti bani morman kana kanandura daba tokko kesa ratti nargitu abao kesa sinture opidio kesa sinture ilal chuma siyasa kesa tur ogumma saniti warra hojja oromo nko miliyana afartam agaya rarsal lalte o kani doctor gabre maskal sanyi targite o kani mo enyu kalesa o emeni skandala gu honani lafe argate jede figeto gale lafe argatu da damna ngadi beto mobile signa abaru isan oromo da hojete warri kun warra garabul borus mali ajjire tura odo abao nufe angu argates abao da sagadu ni sani no kambiratis alate mo angu argana ni sawjini sa sirna dufe wajjin warra sagadu danda utijira obole sako sirna dufe wajjini mali asa ni jijira tani sirna angu rajiru dalagani jiraachu wari barbada oromo kesa milena jira garu abiji amma uguma oromo kulkullu kesa aria jira mo oromo samudan expired date tate aria jira jini lanuka oromo samudan expired date tate garashi tibulte kangiriste galtes engaddu masita si himenture jadura biyanture gafan biyaraku sabata sululta lagatafo nanno san kantibota bira daketan magala daketi laru ture dasforan biya alati gale huntu bultisa lafati ratti hirireti wallolatu nuiga qarsature naftanyanu lafofu dachatira akamti lafanun kenneje lamni sambar badajiran bakkati dalatan arsira o kan wallagara o gan harari rawdo taini ilman turama minilik bu kise jadani senanu timassan haras bukisuda firira galaji haras bukisuda wae senamini liknu bukisenu timati ofinu bukisa wara jurutu jiram dasfora radake lat kana wan kale senana timcha harana jesu dande surani kana murmayo tole senan senarati galmaya tau ani kanan qabsau isa egere boruti male senan bidenis nantau bidenis nanno wachi kana wanni amma dalaga majiru qabso hinaffa gandiki yaman mone damiki yaman galle hodamiki ya angu argate ana daballe na gore namuda warra jede hawi qabu male oromo damsasa ni wali gale oromo rakkina kana kessa akabawun barbada kanafa wore gamu barbada barana nin jirettis oromo nakka jirum barbada kan jere qabsau namashani argatto bolesa namashan aba kisa duguma sinjara bekan kana rakkinni kuni rakkina hawasa oromoti rakkina abgantota oromoti rakkina hayyota oromoti ani kanan barbadu hayyota kanan dura siyasa kesatti aba tokko jala tuirirani ideology aba tokko kanin baratin batiri dan barbadame
Hala akka barbadan godu qabna. Harra anafati atumti wonni amma ti gote kun ijolleni warri asteni kun ilalcha walingam. Ne warri baratani hayyoni ilalcha adda qabatani media ofitira tani to walmurmani arginetira. Warru mayada tokko qabanut wale bisani wal jajani harka wale rukutani galatoma wanno agge fattani jedani media sani chu. Nama sagale san mormu hokanin tuffatu sobani et isiwa jina mormai singe humna akkan kanne wande misan akkan dande nama funduratti salfachu akkan danda wambe kanifi namuma ilalcha wali galan wal barbadani harka wali rukutani nagati ola wan media kenya share nu gora yani to warat marani kana ke sabau kamno bulesa tole me meti koje second edition if bokonna simba sa musika kana wajini walit devin amu adara rabbina narabbina ya dan namur ma bicha jedine oromon arraba barejira oromo yada wal murmu dadabe nama arrabsa in arrabsina yirini adu masa murma yirini tole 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 ba bayol fatu anilleso sanati amanu dugate ganda wotota kenya amsasasin ndabarsa afi asmani atam jurtu nagada gidugale sego garatu garage nyerra mari kenya hata namota jajjabon eba e yadan garagara undu kenya yadatti amanu ratti garagara garu walintenye mari atajurra artist solana bijra activist Masfun Faisaro Bijra, Bukorso, Kojijra, Anijra, Median Kojira. Kanavi, Maria Tajira, what comment irati Arabat Isa, Ma Kanaboda, men nusin farsina, nusin avarina. Akas what it added, a gift at that. Ergasi Boda, Dubicha Busa, Basa, one Yakana, Kunjalkaba, Harajalkaba Rajira Malay, Gidugales, Yokin Sit. Wabai egadifune Maria Chura of Jirawante Efi, Opsa case and Yuama Fitatri is a Tianatura gave a chun and this and Kanafi, Yaragara, Kamuak Abanu, Garaful Drati, Hayota Oromo, Amafaisa, Masun Faisa Watoko Casera, Pontibare Namuel de Garumale, Mediatibe, Ugumakun, one soba meeting, Uganama, Ama, one of Masun Dubatatre, I gave a chun in some. Yada ratu wali garuk awak kan foto, yada faham masukin kesa kan infuran muka, apa isanam falmat dama kan tanze. So wal falmun bayesa, yani gara-gara fum bayesa. Karena na baca tu tani tajbiran so gafur shankan kan sinirat barisa tu media ni road fu, media romot yota falasana safidu, yadum tu wal deggaru, yo aktivistin afur yada toko bola toko tu war udana bula jerama safura na of course charge cha safu yota jira wana kasi jechun war walin all war yada wali tam akai tu wali tu fu tu balles san mo tu fu de rek alla yatnu nak ajram yani garu yo walin u fe fal mame wa tu ke sa chum fame ba jerana abdi yu wali triga chu ke sa bay no jerani wari sainsi kanafi wa basun wa bishesu ne walit regnet garaful rat sammu ega beka mara yon kenya ba ye media bakatu kumama masbun jere atta muamu barbadani mitire itodo kotokote yo muamu baesa bar muamu baesa masfin idota mana moti on tole masfin yon jere waltina rarcha unju yadana amansisu ota yon fu emalta akuma kana gochu tu ba ye gari daul fada abars arabat isa yoti fuftani leoma tibarrera kana jechani marin kenya kan nijuru wan ma biye kesa wan ma partiya ma biye bulchu kana ilarchise jarmiyo ta siyasa amajran ilarchise akabakab ota parti sanate tuntane akadaballe o kimikadre jarmiyo ta kotu tuntane yada hawasa rejuru netu toko toko tu netu khasa jira sanake satti wan paye tu bata majira gama gama na isa kesa toko wan uga ma mas nagashe abba kenya kana kani amma sila sura sani sinargisi se abba manti sana e kadre bilte gna go gochu dandawe kana sababin sa warbiye burchu kana gochu dandaw uga tu gale kun achumattu mo yadan jarmiya toko kande gala no bokorso ni mo lakire lakin soba esisunu yu pa asisunu yuje sunt no wal najalad ite
inni kan birani kan obbo Masfin kaase keessa jarri dagoggattee achi galteedha. Inni immoo obbo Koorsoon immoo lakki isheen jarri achi wabolo laa jirti gara Western keessa jirti warri TPLF sunii jedhe. Argitanii waan xiqqoo wal dhiitu amma humni bosona jiru tokkoffaa daawwattoonni egaa hin beektu humna kana iddoo tokkittiitti yookiin wallagga humna jirtu godhanii daangessuun kun obbo Artist Soolaan qabsaa'onni har'a dhuguma falmattoonni haqaa achi wallagga lixaa sana qofa keessa jiru moo lafa hundaati falmataa jiru laata? Kana daawwattoonni maal jettu laata? Keessa isaa hin beeknu waan ta'eef tarii. Amma immoo waa'een warra TPLF amma kanatti iyyuu miti amma biyya isaanii keessatti isaan nagaadhaan jiraataa jiru. Qabeenyas waggaa 20 wayiif isaan mataa turanii. Amma immoo waan itti falmii ta'u warri har'a bildiginnaadha jennu yookiin badhaadhina jennu kunii badhaadhina naan jedhee obbo Koorsoo na of qorichi obbo Koorsoo baartiin badhaadhinaa har'aa kunii hambaadhuma kaleessaa miti yoo inni har'a nu bulchu kun biyya bulchu kunii. Ilma abbaa gadaa jedhamu kuni isuma kaleessatti ka intelijensii irra sekuriitii irra hojjechaa ture miti yoo Abiy Ahmed kuni inni eessaa ba'e eessaa xoob jedhee gadi bu'e sirna madeemaa jiru kun dhuguma uffee jechisiiseera aara galfachiiseera Oromoon bo'aan jiru kan kaleessa irra caalaa har'a Oromoon bo'aan jiru Oromoon lixaa qofa miti westernii sana qofa miti Oromoon giddu galeessa har'a bo'aan jiru har'a du'aan jiru Oromoon tuulamaa maccaa sikkoo mandoo ittu raayya bo'aan jiru Oromoon walloo har'a dhumaan jiru kanaafi dhuguma humni har'a jiru kun waggaa 50 nu deemsisaa jechuun kun xiqqoo ishee wanta istii jeneraalaayizeeshin jedhan sana walumatti dogoggaadhumatti jaamne waan yaadu oopshiniin qabu Oromoo biyyi suniitti. Amma dhuguma Oromootu oopshinii hin qabu attamittiin jara kanaa ala warra paartii badhaadhinaa jedhamu kanaa ala Oromoon attamitti oopshinii dhaba. Qaamni miliyoona 45-60 ani jedhu biyya sana keessaa biyyi miliyoona 4-50 yoo biyya taatee akka biyyaatti jirti gara biyya Awurooppaa kana keessaa biyyi tokko tokko uummata miliyoona 5 caalaa qabu. Israa'eel yoo fudhatan 5 googlii godhaa poopuleeshinii ishee. Attamitti uummanni hamma kana baay'atu uummanni guddaan Oromoo jedhamu attamitti oopshinii dhaba. Attamitti oopshinii kana nama amma aangoorra jiru bilxiginnaa kanatti badhaadhina kanatti kennee wannoo jedha. Koorsoo moo Soolaanii naas obsiisu eenyu? Okay. Amisii yaa deebisu? Itti fufu. Yaa oopshinii hin qabu wanti jedheefi. Oromoon akkuma beektu. Qabsoo hadhaa waggaa dheeraa keessa dabarseera. Garuu hin milkoofne. Sababii maaliitiif yoo jettee fanjii lamatu jira Oromoo keessatti. Tokko fanjii amantaati. Lammaffaan fanjii gandummaati. Fanjii lamaan kanatu rakkise dhooyaa. Kanarraan kaka'e Oromooni. Qabsoo waggaa 50 ol geggeessee milkaa'uu dhabe. Kanarraa kan ka'e isa dhumaa irratti wayyaaneen akka feete nutti taphataa baatee, abashaan akka feete nutti taphataa baatee, amaarri booda irraa ijoolleen badhaadhinnaa, ijoolleen Oromoo, ijoolleen dhugaan Oromoo irraa dhalatti achi keessaa burqitee manguddoota qabsoo Oromoo hin geggeessina jetteeti. Biyya ollaatti baqatteeti. Reeffi isaaniitu biyyatti galuu kan hin dandeenye. Lubbuun jirtan koottaa haga beektan daladdani yaaltani isin hin taane nu amma ilmaan keessan aangoo qabanne ijoolleen badhaadhinaa koottaa jettee galchite. Amma haga galaniin booda kan baay'ee nama gaddisiisu. Ijoollee teenna galatooma biyyaan nu galchitan hoteela nu keettani qaqara muka keessa teenna. Qaqara qansiraa warra Asmaraatiif dalanne bilookkeetti Asmaraa biyya Asmaraa Mitsuwaa baraha keessatti isaan misoomsinu irrigeeshinii isaanii dalanne biyyaan nu galchitan galatooma hoteela ilillii nu keettani galatooma gaardii nu gootan kabajaa nu gootan ofiisa nu kennitan jedhanii silaa kooliin gammadanii uummata ofii barsiifatanii
kota nuflat aja danit kalau legal ni kau jatuh ke dandan aku indagal ni jole daiman umam benne eh wiyani wajin gargar sa fudatati kawwe kabatat acin mota miskin oromo maji sani bar jaweni sani oromo marra aci amo midamne tumamne ajefamne akana tane jadat gadiba midara tasan acu batani tibar fufinne wakes kanaf kun wallalu magudda datta binna gudda esalle wan namangeside borudu angolle argatani faida worran kamne kanarran kake optioni brahin juru oromo ramma angorra juru Ethiopia yu gammachi sera worra bashotta yu abashoninu o ndesi aynat oromo allende oromo attemit kun ka ajaiba lakanni oromo ch ndezi turunacho jechi sera malif chalalan moyatan ehi kan du tfaradan kabiya ollati ka galu dadde be galchen oromo dur biya yu bulchen dendo jera mai tro ak biya bulchu dendo agar si sera dirqama anangorra bawu qaba refiki yelle to mi tamagisti sa senu qaba yotate hinto baka intanef yalani dadaban sri haqan yo jenne amena isa hingenne male guma jolletena gana haso henna ha mutumman kun ha tasgabawo egar fakenne to ko sihima obulisa ki yene jala jesan eno ka jese siko mando guma gadi bayna labater ummani ko du guma ummata oromote oromo fdabate oromo flolat jirate kayo brahin qaba netate siko mando jecho oromo jecho arsi maf gadi bayeti gadi bayaniti wan kana no hingone ni ajesne doke ammo ajesne raguma in fitana maf jenna kasera oromotit akasera gadati ummani ko dubni sani oromo akantane mudisa jecho takaje kara mol qaqu feron ke nalle higene wan kana le topiki gone am haso fnu media gada tv rata saera du isan ertra jiran hase wotti hase su gutu ba gutu tu gata e jollen abao wobon biyetti galte wa maranu mirka isne stetti anis obleski ye refesa biye mtsuwa ertra kesa refesa basise biye fide awal sisuf de mara tane kesa tane le sidima biye kiyet galchu nif de mara garu ummani kana dalage ummanu bulaysaki ya jesu mata kabralle oromo nanno sha nanno borana ke sale umma jolle duthei jirti jolle arsi jolle shantama oli ragawli ni qabna gana guma walirra bafanna yoje ngara rakko brase nu de mara kana famma berri berabada dinati amutuma kudille hatas gabbau kana fakasit kanalle akka gurra simbutuf akka oromo kanalle agauf akka iranfatame hinjirref akum man si komando to fotame jurut akawan karalle bekani fi akasinille be tarif kan haso tijra male to pikin ken kanamit kanarra kake amalle oromon optioni brahin qabu optioni ni qabu badadinu makana etiopia gargara jira etiopia jabesa jira etiopia fundura de sisara etiopia erayu derbe biyota olla sudan ertra kenya hundumoli somale naga umeti East Africa san bilisom seti adunya arret be kameti fundura debut wan jirufi ammo taganda kesa hijirtibre taganda kesa tuni ulfati omara ta afanto kolika kan tolinya tan tabaketo kolirafan tasannini le rakomana kesa tara sutuman furra amma kakar guya gutu asita sa turre rakomana kesa rakko shufuro rakko ditikko aramba kabajjaf male wanakana haso bale fulmatan kam wan fulmatan kam ne mafa asa sigale wan oromon wogasha tam irratta sai irrattolole irrattola jese fulmata dabe cadise taaru hasajar kabasun jedu kabrat kugurban kun jedu kabrat katiyadu kabrat kaniyadu kabrat nama jechoni kandarbe dise ka fundura kayad kandarbe suni dogogora e dogogora darbe ka fundura akami qajel facho dandena enu ton gorraje amma me angafi to kumbadani ku kana aja ex su bota goma da umma ta girisa uti je arraf sarif du goma da ero gari bar namni ofi arraf su garu kama arrafam nunu malifi attami namni sammu na to ko ne ada namni to kochi baka akana kana yoni je acci debe ni fedi dunfa gutta chof
تاو في قافة نبي يا أمته قبسوتو غرغلتيتي ججيرمتيتي أبشاك كندمتيتي أبشاك نور كاقب يوجده فانو وديماني ماف أكاميت قاف قرام مالف ورمون قوي هايكتو نجيني بوئيرا ركوني جرو ماف جتة ماف جتشون أبد سيقالي مي إنا وابا إيتو جرا ورمون وابا إيه دوبة تفنير را وان كانين جرسا ونتي جابني عرفمنوف وانا كناتي إيجاك أبنا غرق أبنا سموك أبنا نهون دومتو أددان وان كان هون دتفا يدمنيتي نموت أكاس فندورة ديمات نروغو غرسان أمني كي نكون غرق قدى كبها إسي أجايب سيسو فيسبوكي كان أردت بلي وان برابي أدون كبو فيسبوكي كان أردت أردت مكاوي كريت قريتي وان وي كتبيتي كونو أدنا وبولما جيسوف تاني وانا كانت إرثي على ميوان جدي قدي بيها سي كانوا أولي رد برس غافة كان كجبو مكانتو دوغاتا أكاميت إيسان هدي سايس سورسي سا هنجرو كنا وانا كنا را ومرمون براچو كام وانا كنا را كجيلو كام اما موتو ما كنا جسيني ميفا كيناف وري اما وبو شانيني اما ولغا كيسا جرتو رفتي غرقل چيتي موتو ما بيجي كان اچي بوده هو اينو توتان دوغمان جرسو رفتي انغور تاوف ديمتي كأتنا وياني ني جرسان دي ونتي غرغاراتو في غافا ورمو الفي تشيستي ولا جيسي سيستي هجاباتي انغون وي اوف انكيز انتوفو duta evi zorbal jete gegesitin baramara oromon gegesa hingegesa ni gegese angora gegese keeti jaladema kabrati angora ta amma mo enu gegesa ni angora basuf deman asindura gegesa ni amara angora ka baramini lik rajal kabe haja sallasi ti ale haga dergiti bat debani ga bakali le gegesa ni ofani opidion Abaun, fidanit Malaysia zina yang gora kahani berademan. Amma mal tu hafe. Selpin ni satu ma oromo kara ni redebaru. Amma waktu tu hafe sabab sabla mi didik kota ni argite. Kambata, hadia, bolaita, umum. Isan tu hafe am. Isan tu amma dimne gana. Isan anggora ke kauf demar. Oromo baramara gege satu uhin kam. Amma anggora kejur oromo. Nama gargara anggora basu amma bod hafte. Jolle iga jolle oromo kero. GCC saat, game itu apa cok business ada lagu, amma boleh apa cok apa jadah. Nama kalbik abu. Jarod erasi kene. Baik kita tahu ni, utuk garasolan itu indar bin dura, wantani ati oromoni milkovne jatuh sana tu kokomana kamnan. Milkovne fi milkain ni siasa kesati, okin kapso kesati, akamin hi kama afalmi berata usi. Qabsoon Oromoo ijaaramaadhuma dabalamaadhuma walma irratti daddabalamaadhuma akka kaleessaan jiru har'a. Kaleessi gaafa qabsoon dhiibamee wayyaanee isa jalqabaatti kenname sana Oromoon akka koof akka kee miidiyaatti ba'ee hamma kana hafuura baafachuu na hafuuti Oromoo parsentii dhibba keessaa parsentii 2-3 hin dammaqne. Bakka itti dhalatte dabalatee eessa dabalatee yeroo itti namni iyyuu oromummaa isaa ganee amantii isaa qofa himatu bara sana ture barri sun bara dukkanaati waggaan 30 darban suni oromoo dammaqsuun mataansaa inni iyyuu qabsoo ture oromoo warra yeroo sana ija banataniif har'a oromoo kana anaabsitu dammaqsaa jira yeroo aniifati walii falminu asii oromoo baay'een iddoo jiru dammaqaa jira yoo xinnaate gaaffiitu keessatti namma ati gaaffii keessa keessaan gaaffii keessa ka'aa har oromoo dammaqsaa kan jiru warra akka koo akka keessan arfan kanadha. Kanaaf teknoolojii kana bira jira. Wanta amma jennu kun wanta amma diskireedit goonu kun warra amma girrisa jennu nama kaasan jennu kun mataan isaanii dhiibbaa kan biraa qabaataa rakkina adda addaa qabaatanis oromoo kana dammaqsaniiru. Rakkina uumanillee. Karaa kan biraa immoo anaan kan na dhibu waa'ee feesbuuk irratti jechaa jiraayi. Akkatti fakkaatutti kana kan hojjetaa jirus paartiin maamma biyya bulchu kanadha kan dhimma feesbuukii kanaatiin waan addaa 10-20 kana. Waan akkasii jechuu hin dandeenyu. Maaliifii ragaa barbaachisa. Waan wayi atamma abbaa miidiyaati waan haasoftu paartii kanatu dalagaara paartii shaniitu dalagaara jechuu fi ragaa waliin dhudhunaa hin ta'e sirraa fudhata. Atamma nama numarii achiisu waan taateef jechuu godhuun sirri natti fakkaata. Amma akkas sila yeroo akkatti tasgabboomne si dhaggeeffannu maaliif beektaa falmuu dadhabnee seetaa? Amma miidiyaa yeroo tasgabboonnu sila fayyisaa akkamitti akka naasofsiise garuma fuulduraatti Masfiniin suu haafiitu namni ittiin buune gaafa ga'uun hin dheeressiteera hin dhaabe.
So akas go digara full drati nutali na. Nothing about dekanke. So tukun. Nadele kuno kabatera. Nothing about de gedut si. Like situ be wrong judgmenti kesa se ne sarumaf si ogani ras. Atle akwan sarra debi tu fakabba media titi. Wan duga jur tu raga jur tu alin dua nur eh sitai jadi. Border nanti debi tu cerita turim. Border nanti debi cerita turim semua kabatte. Karena kanan eh seraga haruman turim. Haruman interview ko cat turim itu. Now doftani tuota e versus university china ra kan interview god ijarsa facebook isana na masat la jrufi achike satti wor ijarame wor motu man ijarake kesati harra media ko ratti shira sana basa ture kanaf kana gona kan party kasit ijarame kan party kasit ijarame numatu holola kana kindesa isama waye abanti sana kan kindesu ijarsu matu jira motu matu ijarakana fandi qabu kanafi isa jedurra ka era gama sana ra em male ane ofille ume yumit kanan agatu yogato kola madrojira isa sana jed inni kan bran amanti gandumma ani kamil ko mudadamne inni jedu suni amanti gandumma sana enyutu babal ise party bilt ginahar akana yofra telalte ganda sana bari kan university gandumma makan university tokko o ganab bad adina kana abiyai medira ba isara kani wallagina majjesa nane abana manti kullakin nona majjesa wallagina majjesa nakine wallagina majjesa nane nakka activist jawar mohammed milan akeke sademe tundu ingal raga wallagisun akani nama najjen raga ba itu bae garu nama ajjesu jirani worriati seladubat isa bije burchu dabalate o gantota nuna jesu wor anne bije sanan demno jiran binensa goran gandumaye tu ome Okay. Debi barbada. Malim atatami wana nama rubat dekam itu dagata. Karena serayu solanit kenen seti debi. Okay, atale. Aman otik abadu. So, karena amantini mo, amantiran barwayani matu amantikana, walkitu mashi egudat debi. Umati cimiti. Ani kristiana ati islama ati malur enjen. Umman wallaga bar bay insa do mangudoni papa sina manti ortodoxi kun nakani bay insa protestantil garu ati papa sina kesa ufte agatin gore bar in kabaja wante islam in kabaja ummati waldan ebera amanti da yojette natin fakka kan kana ume ammas da yojette parti ma majru kana malif walqituma amanti akbiya ani kesa bashanne jiraacha jiru abba bar wan bar pa de waqif nana manti ke sanimbe ko masfine sura masara yoki wato ko kurai ron lal orthodoxi fakada anima manti protestanti ti ya ani orthodoxi da is manti protestanti nordofa is lemani mombe so garu wanti nu nan ke jiru di manti ke nya ti ga fori turu wanto manti ke nya ka bajama biya amanti na ma ka baju ke se jira ma biya kan ke se so Amat uguma amanti wal dead ebe obi yet nothing fakat walkit motum michatu amanti you walkit a sudat ebe. Selesi kasaba. Ariwak e fatar e erga samitoko at do base. Mariwak e fatukai ame malifin get evil. Malifidam. Malifid ilarcha brat in Amero, Manamos, Masaramotum mati parting case and kunwamule. Islama wama, orthodoxi rawama, protestanti rawama. Gafuma waay waq fatar waan oromo wa gafa jedu annasaati waat abdawitu qabata kanaafi oromo furra iba maalif annas sirnichatu oromo miti jenne kanuti falmino ibale solan utudubannu gero era waan fudanne fi amma ishet umurat muraqofa daqiqa tokko tokko cala waan dubbatan miti maalif marsaata nuti inqamna falmi yaada kuufa ne raga kuufa ne ufnetu akbar banne wal falmudan de nyawanta efi solan gar umat wanetti nachuman tumurti yokabate arramad umanachuman sikenna de qalamanta ko fuduti unduma kesen de qalamalamana ne kan tumura tole gahti wol kesetti gennemite obolesa kenya kanaf isa qabei satakande bisumbeku wambaye wol kesetti gedina qetu wol kesa babbedi gafitini atawti amada kore bisufi yala wontotani akaya ratika sa tur kesa bayyee sa wantoota namma kaasaa ture kana paartii badhaadhinaa tu kaasa. Paartiin badhaadhinaa akkamittiin kaasa afaan booranaa fi afaan gujii jedha hoogganni bilxiginnaa.
afan bali fi afan jimma jed afan oromo wan jedam nojet biltigna ke set isana kase mo police gokun isana kase galatoma kuni enyumma ke san ummat oromo ipse agar si zakka worakat adit kanaf galatoma tis wan ogdanni ke dubbe san rede bi dubbechu ke se galate fechun barbad tokko lamata oromo on amanti da wal fita wan jedu kana e ogganni burba kana wagga tokko dure dubbatani turan e lulan amanti dan namni wulfitu dabdema malta wulfdema wana kasakasi to kokin da ajre dan yidu badaturani inni misensimmo wagga to ko bodde amaskuno media ratti dubate ichada kuni akattin oromo giddu itti divisioni umuda partin kun socho garu wankana oromon akka ummata tiyomi da kaninni cabse kan oromo wankana cabse awaye amanti oromon irga cabse arra wagga soddomi wai gafa yomi cabse gafa ayyana guijago tota kabaju jal kabirra kase ebila kudashan kudashan wagga waggan gafa kabaju oromo mal kabajabetu nuti amantin gargarin banu nuti lmanu oromo tijedetu kristanni fi muslimni gargar baudide bulato kotta walame arra engad ebila kudashan isa dakannu tikabani oromon amantin gargar bau bakkasana tawali bakkasana tawalani oromona amantin gargarin banu jedecha oromona amanti dan gargar baunju gandumma da andemu abalun jallatu abalun barbadu yonamtichi gandakoti du fi oganate malesati namtichi kanam furaddu jedani tikani sanfal majrani woranis ganda wallaga malen juru sajedu fi no worani ganda borana ganda guji ganda wallo ganda ijolletu lamake sajal sanyi da mogganni woranan nagenye mot jal sanyi jeda mabar dualesa kanat nittam ijollen giddu galesa akka wani sana mabiye bulcha jirani ti ijolle wodi dugalesa ti tolego wani san jirani toromo ni kanam wottina fa jirani ta sawon barbaachi samiti no ijolle ngiddu galesa yazo kabbafa jalabdi raggafa jallunni eddun manay datti chafa kamaju eddun namon eddun manay datti rosan akka bufa tu mama jirani eron kunecha kanaf ijolle ngiddu galesa ba yera kachaju elafa duftani nanu finfineti fudachu barbaadu mali da oromon kanenni du'a ture oromo kuma torba kuma saddeet kaninni wagga fur keessatti du'e finfinneen kan keenyaa jedhee inni booranaa inni guujii inni wallaggaa inni arargee inni finfinnee dhufeen beekin utuu finfinnee jaan argin du'e baay'een maaliif du'e finfinneen kan kooti jedheeti kaninni du'e kanaaf oromoon inni finfinnees boorana dhaqee lafa fudhachuu lafa baasaatii irra jiraachuudhaaf mirga qaba gaafa miniliik achiifi oromoo bukkise oromoon booranatti baqate arsiitti baqate baaleetti baqate wallaggatti baqate inkubsiise oromoon inni achiimmo kotto obboleessa kooteedhe akkuma kana oromoon inni booranaa inni gujii inni wallaggaa finfinnee dhaqee jiraachuudhaaf mirga qaba akka ittiin oromoo qoqqooduu tasuma hin danda'amu adeemsi biltiginnaa kun hin ta'u waan ta'u miti. Oromoon carraa kan biraan hin jiru paartii badhaadhinaa maleessaatii waan jedhame tokkotu baay'ee mana kolfisiise oopshiniin kan biraan hin jiru paartii badhaadhinaa kana maleessaatii paartii badhaadhinaa kana. Kan namni tokko mataa jala qabateef maaliif yoo akka bawatti yookaan immoo akka bawatti yaaduu dhiisanis akka bawatti dubbachuu jalqaban maalichuu jalqaban afaan oromoo afaan federaalaa goonaa magaalaa guddoo finfinnee magaalaa guddoo oromiyaa magaalaa finfinnee goonaa qabeenya oromoodhaaf deebisna kana dubbatan waan sila dhaabni siyaasaa warri kaan kan akka kaafaa'o kan akka paabaa'o kan akka abaa'o dubbatan kanatu. Dubbannaan oromoon dhuguma si'a maarreen osoo kanuma barbaanna meeqotta ijoollee keenya tokko ta'a jedheetu walitti isaan qabee jechaadha. Gaafa dhufan mata duree kan biraa qabataniitu mata duree sana oofachuu jalqabanii harreega dhufanii waggaa lama. Eega dhufanii magaalaa Finfinnee deebisammoo afaan oromoo deebisammoo qabeenya oromootu kan oromoo ta'emoo maal oromootu kan oromoo taanaan paartii kana malee kan oromoo furmaata ta'u hin jiru. Sichi waggaa shantamaaf sistemii kanaan deemtanii itti fuftanii oromoodhaaf furmaata fiduu dandeessu afaan oromoo deebisuu dandeessu biyya oromiyaa jedhamu deebisuu dandeessu aadaa oromoo kabachiisuu dandeessu waggaa shantama keessatti kana malee kan baay'ee naraaje TPLF kufuudhaaf yeroo waggaan afur afuuf karoora waggaa shantamaa qabnaan kufnu jedhanii turan waggaan afur yeroo afuuf jechaadha waggaa afur ittiin guutiin qabnaan kufan warri amma kana hidhatan warri amma kana jabaatan warri amma kana addunyaan duukaa jiru kana malee. Kani kaptiin isaan itti aanu waa'ee gaanfa Afrikaa kaase nuti gaanfa Afrikaatti hojjechuu barbaanna Keeniyaatti hojjechuu barbaanna Soomaaliyaatti hojjechuu barbaanna kana hogganni biltiginnaa dambiroo loo deemeeti kan inni dubbate
berita bersisa toko tu akan jadi gahat. Mere wantesen oromo dafu jechajir tani, wai oromo ratika ruf tani, me mal go tani na, no te kesi te yari ni samu ken te kesi ni, mazan samu ken te kesi ta, nuti barsichi, Uganda kesati, Kenya kesati, Tanzania kesati, oromo dafu wambaye go chudem na, isa dana kan ni nyani wafani dafan oromo romia kesa belisa, kuta jata fan oromo hadaba tu jecha, sichi Tanzania mu oromo go chudab dem ta, no way, no way. Inna kasiku ni ya ola gadi kisinkala igare olan gafa kala mumale wa kan argu mum maksaje da mutu jira ijolle tulama maka godattani ijolle arsi ijolle sikomando maka godattani diddemun intu gafa sikomando madaye wallagi madayira gafa tulamni madaye gujin madayira gafa ararge madaye wallo madayira afan wallo afan tambrati ee afan jimma afan kambrati afan wallaga afan kambrati akas jedani oromo gargar kokodu fi amanti danamato oromo gargar kokodu yalun wanna madin sumiti adara kesan abadda oromo ni sinta jaba jira bo ummata kana kesa jira tu amsa jedum qaba jira kana fi dimshash matamato kodi jira fiya ata baye border tawal tikabe singala te fadda tole masfin esisadenu yada barre fattani ta saaturtani barre fatchus barre fatu batchu si wanna si yadan samuki yake sawanan be kufi warakatani yada ke sankabatu barban malifin mutanno kamna nama ibba kuma tokkos waliti kamne abalu enne yada sani sasabanne kamne devi sudat mutanno era ke satti guddanne ani akka dabbale dabatitu hasoftani boon ke sanagamachisa kananda lagu nama namur mu bochi suf male harkar kuchi sufimot akka dabbale siyasa tokkotit isin aba male oromo bakkabutani oromo qoqodina anjerina aba kanan siyasa ke sagale to wae siyasa hasau aba namormu kumari nyachu wangela satti barre sufimot Facebook create gode malis ami kara isatae kara isa markene sun ajesetu moachu barbada propaganda danisiti wari bosona jiru lubbuna ma ajesanit oromo moachu vi abam oromo moachu de mairumi amni bilsigna technology digital dan samuke sigowomse hosi moate me moata muke dadabina ke de garanke sia madanu male bilsigna karani tinkonnona odona ni abboto tabira misesatae ogonon ni harra bilsiginada murman kun iga ilman oromo fashale sanikle galchani juru jeretanen ofke sar emani datti sangalchat ab qabso ogga ne qabgodatame kararangani bilsiginada muwatamuni sani dadabena sani tagarsi emena bilsigna ta garsi takunimo amni tokko ogganuman barabaran qabsaye dake kararage qulfi namatti kenne ofi baqate dubatti debi e kambo wote questioni ratti godu qabda oggana da basani misesi da basani gafi qabachu qab odo dugan jirate bilsignanni nugani kanjedamu bilsignannaba siganus mirgasat kuni chubun kam simu achuf kapsay male sihe bisuf simudu fin kapsom ilal chan abajeter gador gomte ilal chake si jala hate ho simu ate dakabina ke chalak si sapu taboni be taba activistini stani taboni ogame kabosona kesta oromo of kapsan jedamani nila bilsignat ratti kufani akani masqal flowery tipi male masqal dababai fi
miliena madarashitti adara galmatti harka wali rukutani walammatani wallungatani barca sani tirasa qabatani to qamau daqamale akuma barasa detani sadi wayane wajjinin bosona galani abaon gullalletti gale gima qamaati yitiyo gato kosu tplf marqa boqolloti atri jalatti marqa marqitenya nyaacha turti uga walti mu wanbarbaati kuni dadabina siyasat bara darbes akasitti odo lafan qabatin odo karora sa ummata kessatti galchateto huddu dal lafan qabin bakka jima qamau barbaadu dak warri abao durmo warri abao create gode bosona tigale bilsigna tigale je amma ijolle jaladen tutafe duba isani gafa carradu gangalefi debiani bilsigna tigalu nisani no ogganonni abao duman dai dibsa mano dimana go galasan lencho lata lencho bati en worjetan angafoni bilsigna tigalani abao kanam bekusan wariada aba tagaleket ko tao kret goran galma binaba kesan of fatasha of qoratta dadabina kesan of kesala ala male bilsigna manu moaten jerina simwaachu fabate gana filanno danistae qawwe danistae holol tanisimwaata male inisiada qabaka akasaba oromoti waqayyo abaawo bichani oromo raqab saawjele to waqarran buune fi abaawo ilmi oromo to ko kudanistaye digdamastaye aba kret gode moachuf qabsa qawwe danistaye ya danistaye ani kanansi swajin taye to mormu fari isini har karu futo don tayin psychologically kesan kesa ya dajru baksu akada balle kadre to koti male wangela simbarsise galma Jesus Christos galta injereto mitikanani simbarsisairu psychologically kesadin sinjigire aha badadini eda oromo daf kana yada ettani akade gartani de kadre jetun isu makan turatti oromon aba ummata guddada yadan qabuyi jette yanni nama baaye kesamad indawum namni kudan sabni bichun gare bichuni yada madisisu da gize tifitu oromon gize unda kan yada madisise oli galu da dabufi sabni sa baaye loqonni sa baaye yanni sa baaye amantini sa yan baaye hayyonni sa ni baaye wantani fi yadonni walit ak nuyamma nama afurimi aga nama afuri kana kesa yada madisisu nama ibba kesa yada madisisu ndandesu mali dafe wali galu dadaba yanni baayensu kanaf gize unda ya warri bichun samni bichun dafte yada wali galti wan murtesite to jitti galti samni guddan garu odo ofi wal nyatu bidden tri rajiru sare nyate jala fitto bulesako kanafi umata kiyarati malan jettu barbada amni dabate tokko si hebise si ango si kenno don tain si sobetis si gowom setis wan fees gode muwateto oganu fabata emale abao oromon injala tajere beta mangisti si galche ofi beta mangisti da galu bawudat inqoppa kana abdi kutata bilsegnani akuma abao mormusan ilman oromot sababi ratirat qabsofte muwachu dandes oromon oromo muwachu dandaw kale sakawali galle TPLF moannevi dina kenya sababi ratira wandufe harra garu dina kenya jere abaon kanirat qabsaajiru ilman oromot afanu ma atibeitu beka galmane minilik kanjiru oromit fade beka oromit fadubata jerarali choromit fabeka oromit fadubata makalaka ya ministeri oromit fabeka oromit fadubata akka kale san dina kenya wali galle irat qabsoone moannesan oromon oromon moat walfitu taati male akka kale sayadani akka tipele fratti wali galle oromon ma kenyan wali ndune dina ofrafo kolchinesan ogana bilsigna doktara biyi galma miniliki oromon fo kolche base
galma romminile galma minile galcha jede oromon abjoto tirate oromon masa inde kuyetta oromo aromo ajese oromo moatunju oromon oromo kan moatchu dandaw tae wali mariate wali ango hire walde gare dina walo tirati kayo wali tirati akasirna oromo titi ga gaddi sal jala tae abboti amanti dar soledan wali nasae ho wal moate male rasasan oromon oromo moatunjiro polesako agumati qolattu qolata aguma ati tokostu tokota agumati hasoftu hasau danda oromon oromtichi kanni abaurra hasomnisa dadatae kamasinirra hasomnisa saitana taunju bekan oromi fasa aguma ati hasoftu nasa inni so polesike yorome undi kenya oromi faso kannarra yada bitutus oromo tujira kan bekan rayada bitatus oromo tujira kan aba rayada bitatutu oromo tujira kan doktor abiji jala deme ogane najira tujadun oromo tujira kanan gowomina bilsiginnanis gafa dabataw isimwachu male isine bisufimot kanafi kesha albama nyate karara sindem sela odogamna tatani gafa wayane angorra aritan abdi qabachu turtu sila agbononi tesan daballen kesan kadren kesan itti gafatama qabachu qabantsila qabso oromo fashale sitani kararran gesitani bilsigna dafkenitani debitani dobatti debisani bossani isitto gonma cuman qamne badanu rajere oromo nariu kan qabu sansila bilsigna komachun qab bilsigna naba kesha albaba nyate ogonma rajira kana qabachu qabdu kana samu kesan tiqabachu qabdu kan gafachu qabdanis ab ogganota bara unda harga taani kararran gani odo galma minilikin galin galma jimar qamawutitti jilbi fatani cima qabaw wara calqabassan isin tu godi kananu gode harra biltigna jenna yakabonyu kanu gode qabso kenya finne tumurre jettani cosa che lei attivo butte gennaro roti abarina duani jurtu jesu qabaji tunka edul fat baye sidak corso daqiqa tokko lama gidduti amsa qabdu kawali gala nu kenniti gako la butemna okay baye gale to mi atike na era fudanne asofne mariyanne kun mari ya dan gerger banulle walin akana ta ani hasawun gari media ba e kan dalagu media ba e malaku mumta rafuna na bale kan dalagu bal dalaga galgala walgani takataka jada tuma tatabatati chapsi gudayecho boru kana jenna rabadori ratti bale yadani tarjuman galgala kakasan walin hasali mata janje sani brade mani suninta de media ka ke kan ratti kan afgalato mi akan matufufi atle media ka ke gafa jabate yede akaisani ta ini sun media miti media sun jijiramu qaba umman lefana demu hikabu jede amana haka al jazeera fa cnn bbc motuma fe akafe de dubbat media akasi akasi ta usi hawa kabra gara dubiki ya yodemu oromoni kuta oromia tana duwa jiramo achi oli oromo kana ina waye oromo kana haso oromo dange suru sirri nati fakatu oromo no legge challabi tikajiru holo oromo nasi duwa challabi tikajiru oromo ne kuta kudo karta ma oromia jedani jar jamte san duwa kesa mitikajiru oromo gonder gojja minjira sumale injira kenya injira uganda injira amma research wi me yorambe boda sinihima haga biya hindi kesa fa oromo jira oromo durkuta mo oromia jedam tutanarra akkemit akka hori godasise haga hindi debe stir hindi kesa tofan oromo rahaso tutujira sangafa research fitade jede sibesisa karafi yad oromo karalle dikesu dangesun sirinati fakka yanni isalle akuma badinna isati amanu mal hasar elementary hasar wan wallaga wan arsi wan abao wan mali wan badadina
karamiti could be is very elementary kun kana chala oromon eh why kush yohas ofne why aksum yohas ofne akasuma kajedu rakama kadufe aksumi kun jijiramet bayzo yomaranu rumolnianu wonno kenelle sena kenelle abashoni kofi godata de mat sidi gale Ethiopia tunu tenda miti dujenu Ethiopia tara chala aga esa Somalia Kenya fi still Kenya kes orri orome faso akamiti sene ay oromon kun aga esa dema sanyin kun akamiti badat akamit dur godan tu ture kajedu kesa ba edem na bayzo kana ratti ati na chala le korono kabdalle waya fani kana rat kana fi oromo kana gadanille lalchanille gendet ingelchina jeda ka gorsati kun kabra kakara hasufne kawai religioni ni oromone amata risa waqefata kun kala fage akonti yana intet lugad debada wan bratun bekan waqugura cha yedan islamumma kanasi na njete wogadi baf didabi torbadute bayzo yakawti islamumma kanas guya kes argine yet kristanumma guya kes argine yet midanis hinqota tu oromon dur horima horsifat ema godana worioli ananuma du fonuma nyat kanafi kanelle kanaol kesa hisen achin boda maltu dufe nu qabsuf nu dukesuf kun kristida fudateti gagaragara bi amara an kun amos labuba fudate ka gara cina somaliti da kun ambo ka gara wallaga juru petu ba fudateti eh akasol yati ka barotu baro fa don fcse general waqo butu fi dencho bati no dencho latafa rako turem betari kada kesale ba edem ku topiki brakes wanu se sufi hagasuma sinitutu kedisa kanafi amantani rakko gudda akka qabu romia bilsumma romo kana kesati rakko gudda akka qabu waye barasani hasara mare akati jette sari waye barakana hasan jur barakara ma bilisa pete na kafede pentu ma ufia dem sajira islam nille akafede islamu ma ufia dem sajira ortodoksi na kas barakana bara bilisumma bara bara adinna tu tije nef kana kana bilisumma ni yo mininki sayo kendamu fi ka qabu eh bilisumma brayo ke edu gogumba bilisum nera wati jadaruf kana bilisum man ku garu gayada kabranu barbachisu wanti marti ta era no ta injur gayada mit gana kan brafena kana chala qajelchu barban malif rakko gaba e rakko hinna dera romo rature qajelchu fi alama ramale qajele du menjuru aduma intalafuteti eh atuma na finna na dalu kabda na dalu kabda yata akasta aro mandiken doktor abi baradina jere kale suma angorra bay atuma oromia dille to oromia hata afa federal alle afana dilia kranato overnight everything amma nungumu kaba yo karatario badera gaf dura bilisom dera amma mbodo motum mambrahin dufu eh jeani dufani gadsenani nuhimani gammanne welqabanne garin alaba abao tanayu disar gari bicake yi kabat eh tokkom neje dikko turani wafa material irat desharat albunni ki yetaw qaba kun ki yetaw qaba kun akara taw qaba igafa je dalak kun wajani no akara tumata fitte sinille wala tarata tadi biyafitu ftatani lakka kana bi digafa ni doktor abi je qerro sikkas qerro akara sikkas qerro namma mboda gadi bate tiyiti duba ton qerro san hingad bayzo bekan chadifamara male eh worani doktor abi yo kidar bada dinda kudi worana salpas ditakafakan east africa ke sayu hijur worani akasi research chief ete yogot eh africa ke sayu tada faraye okay bay sifita afita du bay today vita kanafi africa ke sayu tokofata udanda gafa ammo unkwade worra legge kesetti amma aka shiftati galani lolaran kana dct denga qara mawcha mal jere maqale kesayu seru dadabani sodata ni jere maqale yu halkato ko chandrashi si ballesu ndendan garu sagantan isani kana mit ummata jalalan ummata barsisun ufitti qabuni moyachu wan barbadani
kan jedu kan akasi tilala waba etu jira wanti umata fi fatae hinjire wan umata ifantane kana sutu masutan umata be sisat namato kufana demu ra akka dabatan media duga akka cakasan ya da gari akka cakasan wa nam to kochi je ifana demu akka disan gorsina kan majada fitadera Ani umarati amsa bayen kabo waluma galasin galatif gesufati toko yada kana utu walim bakatin itikopa jede torbanta kosinilla ne jota kosinilla ne daqiqa shan gidutani senitbi bilbilas ya asnin jede asiatani mo wandu battani namne kuno hamma ani gadisin kabutti dubattani kana feddu galatoma yani garagara hata umale kunti sayanni kun oromo kaysati dammaq insafida diga innikam yiro ananama yiro masfini dadabina sani tikanaba biltigna malago jette gidare rojernanati tola malif dugumna tutti kenne ak oromo dammaqe aru onne kaysa kamali oromo ballis yanni asitikay mart kan artist solan kan masfin kan korso gurbasila giddutilit ebaye ko jarmia aba siyasa abao namade gurvaka to guru namasodata namafulan okate marjenna na chuma na remove of kesa media ko kesa ko de male namasodatu namakamwato in de gurwan jarmia kami kesa yotawo yada war sodachu inkam completely yani course of yani mas nantan guru yaade kana fudachuru man qaba yaade dot nan fudda yaade kesa ba'en ka beje mo amma tra gefe chun qaba kana gara fudrati adan kun ha guddatu ha dagagu wari skotta in sodatina wari barannetan in sodatina kotta falma ha falminu media na kasisa dalatu media kun media malaka media simple platform ida kun gara warum satellite dan east africa dominate gonetan kanatu owal chetinu galche ideology tokkitti kangara graf chuda damme kanaf namnu hundumtu saatini kesejru kesa habau yadus jarmia kesas ba kusila jarkun amaturan ukuma nisin jira me jarmia kesat kokkas baati daba kesa wori bad adnas badadina kesa baati oromo wori abaus abao kesat ikomilla wol fudati akkumoli galat me oromo yada akko ligrat wan oromon barba diversity nu kesejru kana akamiti manage gone bi ijara kan jotta la chotu rajrata wan ti korratti mata wal nukumsinu gra foldratti wanta bayet zilot tukte iste wanta ti sodatte isto injru kana boda yo at sodatte male wanti maria nuinu mariana yo kale saun qamni nama ajjese jirate erga ajjese ufi asiti nama ajjese ajiram takko wato korakon bekan hattu dadan bekan la hattu ala kuno ti hattu dadje koptuti malif malta ergasi boda iwana na tesa na sin debisa o kid ifam sigafat kana male wanti wal sodata me wanti lakki kana tombu ina da musun malnu gore betta ittunu garbomz ittimbu ina wanjira mukuni ittimbu ina wanti jara munju huntu gadikurame hasame atame cacabe cacab sametu biye saba ijar sammu ijar ibn guddan nu qawen qabnu america jira europa jira nuti kan ijaru sammu ijar kanaf mo adan infalmi nagara fuldratti heddu galatoma ulfad obsa keseni baye galatoma isnirra wor dawota jirtan kun mo wor kanarra wa baradda wor kasolinta e adan addata e yuta wajinta ya saw kanarra wa baradda jarmi ogontonni siyasa romo wor wogga digdam wogga kudani akala gati dugda walitti gattan kanarra baradala simple one self o kanarra baradda one no kanarra nuti ya dangara garo kuno ketteyen kolfata badaturre isinis walin bakatina walitti kottati nugorsa sabagorsa saboromo gorsa kanasini dam nangafo angafo ta kenyafis hayon kenyes gorto kotlu choftani wonon jedina ya da fallata ifiddani mariachun isinatta baratun jeda midian ko kana itumafufa fayata dona gabula wari europa tari sitti barriere ota lefti dona ga oli wari america ke sejuru nagadan bula wari debina torbe kana ke sa wari debine sambatta wani rairo rairo qanno mariana ulfada fayata nagati
Fayyata ya. Latoma hundi keessan. Ifaada. Bye. Bye bye. Bye bye. Galatoma hundi keessan.